Hadiisaaf Qur'aana. Abu Mu'aaz da'waa shawuu. Abu Mu'aaz da'waa shawuu. Burqaa Islaamummaa kan inni irraa maddu. Hadiisaaf Qur'aana. Kan irraa baratu hundi ilmaan muslimaa. Kan irraa baratu hundi ilmaan muslimaa. Abu Mu'aaz da'waa shawuu. Abu Mu'aaz da'waa shawuu. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. الحمد لله الذي أصبحنا وأصبح الملك لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Kun kan daawwachaa jirtan Ahlu Dhikri Da'awaa Show, hawaasa kiyya kan Islaamaatis assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. Kanneen amantii biraa hordoftan, kan afaan tokko dubbannu, dhiigaan takka, biyyaan takka, sabaan takkaatis, ashama harka fuune, anaa dhufuun isinin ja'a. Tole, keessummoota adda addaa qaqqaalii qabadheetiin isiniif dhiyaadhee jira. Obboleen Islaama, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana obbolummaa sadii nuu kenne. Tokkoffaa kan gartee abbaan keenya Aadamii, haati teenya Hawwaadha. Rabbiin deebi'ee "innamal mu'minuuna ikhwaanuun" jedhe, obbolummaa Islaamaan nuu kenne. Ammallee deebi'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala obbolummaa sabaa, kan biyyaa, kan dhiigaan nuu kenne. Saniif Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee irra caaltu tan irra firate obbolummaa Islaamaa, "innamal mu'minuuna ikhwatun fa aslihuu dhaata baynikum" jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yoo namni tokko dogoggore, Islaama wal sirreeffata. Yoo sheeyni dogoggore, sheekaa sirreessa. Yoo namni siyaasaa dogoggore, nama siyaasaa sirreessa. Yoo ni fi gartee namni doktoraa tokko dogoggore, nama doktoraa waan gartee beekumsa san qabu sirreessa. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala "fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun", yoo waan takka hin beeyne warra ogummaa waan sanii beeku gaafadhaa jedha. Abu Mu'az waan amantiirraa gaafatan, yoo doktorummaarraa gaafatte son dogoggora hin ta'u jecha, obboleeyyan kiyya. Saniif waan social mediaatillee warruma social mediaatiin wal sirreeffata. Tanaaf obboleewwan keenya Muniirii fi Tamiraa fi akkasumatti illee obboleessa keenya Awwal qabadheetiin ture dhufe garte. Inshaalla waan irraa haasofnus dhimma kaleessa dabare viidiyoo haasofnu irratti Abu Mu'az maalitti fadhe gariin bifa adda addaatiin fahamee jira. Saniif keessa deemnee waliin haasofnaa. Gama keessummoota keenyaatiin isin dabarsa. Dura obboleettii teenya dubartiidhaaf kanneen, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu, Tamira, inshaalla. Tamirii, na dhageessu jirta? Awwal, na dhageessu ati? Nan Waalaikum dhaga'a. assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaz keenya kabajamaa, maqaa dhaggeeffattoota keessaniitiin asirratti naaf eeruu keessaniif baay'ee galatoomaa. Dhaga'amuun? Hin dhaga'ama, hin dhaga'ama. Amma duraan jidduutti cal jettee jirta. Hin dhaga'ama. Baarakallaa fiike. Anaa dhufuun sin jedha. Salaamtaa tiyyaas deebistee hawaasa keenyaas salaama dhugaa kan nu hordofu hundaa'u insha Allahu ta'ala. Wallahi shabakaa isiin si'a haqiqatan hin beekne. Tole. Muniir, gama keetiin dabarsaamee inshallah hanqa isiin gartee sirreeffattu, waan itti haasuu qattu na Awwalii dhagayaan jiru. dabarsi. Awwalii dabarsi. Awwalii dura Ayyee. gaafu hangafni Warra keenya warra isaa. Suudii irraa itti tole. Awwal, assalaamu alaikum, anaa dhufuun sin jedha. Salaamtaa tiyyaas deebisii obboleeyyan keenya salaamadhu, kan Oromiyaa guutuu, kan addunyaarra guutuu, kan amantii adda addaa hordofu hundaaf salaamadhu. Insha Allahu ta'ala itti seenna bi'iznillah. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق نبينا محمد Ayya وعلى آله galatoomaa. وصحبه Ni أجمعين. dhaga'ama. Reef dhagaatti Amma deebi viidiyoon sagalee. kee turee turee dhufa, turee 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 dhufu Itti jira. fufa. Itti fufa. Mire. وبعد، يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa Ka funyoon shahaadaa laa ilaaha illallah walitti nu qabee jiru. Akkasumas immoo ka sabummaa ka sabummaadhaanis walitti qabamnee jiru. Ka ahla zikrii fa'a peejii Abu Muwaaz irratti kan argamtan hundi keessan baga nagaadhaan nu eegdanii dhufne. Abu Muwaaz, galatoomaa isiniin jenna. Ulfaadhaa. Galatoomii awwal kiyya, rabbi sirraa jaalatu. Gama Muniir dabala. Muniir, anaa dhufuu, dhiyaadhu inshallah. Tis daawwattoota salaamadhu, itti seenna inshallahu taala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ummata Islaamaa kan addunyaatii fi kan biyya keessa jirtan hundinuu fi ummata amantii biraallee kan saba dhiigaan tokko taane, salaamtaan isin onneerraa buqqaate maqaa Aalul Daawaa, Muwaaz Aalul Daawaa show irratti dhaan isin galateeffachuun barbaada. Bakka jirtanitti nageenyii fi raamanni isin irra jiraatu ja'a. Baay'ee galatoomii, isinirraa jaalatu. Obboleeyyan kiyya, inshallah dhaamsa walii dhaamnu inshallahu ta'ala. Barreeffama barreessitanis bi'iznillah salaamtaa deebisuu, khayrii qur'aana maxxansuu, waan adda addaa godhaa malee rabbi subhaanahu wa ta'ala sodaadhaa. Antanumaan isinii dhaama. Bi'iznillah waanni isin hin jennu hin jirtu waan bira. Inshallah rabbiin gartee waan har'a hojjennu hunda guyyaa boru itti dhufna. Tiyyaas yakka kiyyaas anumaa itti gaafatama, ta'eetii sumaa itti gaafatama sanii. Tamir, inni dhageessaati. Wallaahu almusta'aan, dhagayaan jirtu fakkaatti. Tole obboleeyyan kiyya, inshallah suduudhaan itti seennaa. Isin jidduutti dhagayaa hin jirtu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nuuf haa laaffisu. Agartee wamaa aleyn inshallah turtee turteeti sagaleen si dhufaa jirti fakkaatti. Networkii si biraa laafa fakkaata. Akkuma gartee cabanitti tokkoon jedhanii waan gurraa qabdu. Amma na dhageessaa miti. Tole baatee, maasha Allah, hayyee obboleeyyan kiyya, inshallah naa dhufu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala obbolummaa nu kenne, galatooma. Inshallah warra waan khayrii hojjetu hunda keenya nu haa godhu. Namni hundinuu beektaa waan jaalatu qaba, waan itti nama yaamu qaba. Ani waa'ee kubbaarraa haasawii yoo kubbaatti na afeere jettee hin godhu deebi. Akkasuma namni sirba godhu sirbatti nama afeera, kan sirbaa sirbuus garee isaatitti, kan hadiisaa fi quraana jaalatu sanii nama afeera, warri siyaasaatti siyaasaarraa haasawee sanii nama afeera. Haqiqatan namuutu kullu xisbin bimaa ladayhim farihuun. Waan an hojjedhu kana namuma islaama ta'e hin jaalannee jira, waan ati hojjettu namuma islaama ta'e hin jaalannee jira, waan isin hojjettus nama islaama ta'e hin jaalanneetu jira. Haqiqatan nuti waan itti deemnu akka heera seeraa fi qur'aana rabbiin lafa nuu kaayetetti gartee kitaaba kanaan deemna. Akka aadaatitti illee aadaa bareedduu qabna, akka namatti araarsan, itti dubbisan, fuudhaa fi heeruma waa hedduu qabna. Yoo namni tokko dogoggore akka itti sirreessanii jira. Arragaa gartee waan gartee mata duree tahee deemaa jiru viidiyoo kiyya kan kaleessa haasa'amee gartee an sulhii waan kheyrii takkarraa obbolummaa islaamaa, obboleettii islaamaa takka dogoggora isiirraa gorsuu fi hawaasa keenya waan deemaa jiru sanirraa haasoyne kaleessa turre. Oofanii gandummaa fi naannoo dhaaba siyaasaatitti galtee jirti. Mee inshallahu ta'ala gara Muniiriin dabarsaa. Muniir, viidiyoo san yoo daawwattees maalirraa faamtee, maal dhageessee waan kana yeroo ta'e? Suuraan tiyya torbaan torbaanuma kana tanzaaraatiin maxxanfamu ture. Har'a ganama kana yeroo subii kaanu tiyya aalama kana wal geessee suuraan an takkaa hin argin faa hojii waa hedduu na yaadachiisanii deemaa jirti. Mee wal beeyna yeroo dheertuudhaa fi mee inshallah badii tiyyaas naan fudhadha. Maal argitee, maaltu si dhageeme, maaltu deemaa jira inshallah? Viidiyoo kaleessaa sanirraa hoo maal gartee dogoggorri kiyya, badii tiyyaas arrumaan hawaasarra fudhadha inshallah. Okay, dura badii osoo hin taane wanni jeetiin san boodaan gaafii lamatti itti badiidhaaf hin jajjabu eessa dubbii hubannee haasoineeti waan murteessine murteessine malee lafuma kaanetii miti. Ani akka kiyyaatti sheeka, ani sheeka, sheek Mu'aaz naaf nama guddaa, nama kabajaa qabu, nama baay'ee jaalladhu. Maaliif yoo naan jettan, akka sheekootii biraatti illee nu tuffatee yookaan fagaatee hawaasa gizee waan hin taane hojjete fagaatee taa'u osoo hin taane, waan gad bu'ee nu wajjin waan nuti if xiqqeessee gad if gootee hawaasa kanaaf hojjechaa jirtatti si beekan. Atis akka sheekootii biraa cal jettee akka nama hin dhageenye usuu ni dandeessa. Namni mindaa sii kafalu hin jiru, namni waan takka si godhuu jirus hin jiru. Si galee dhugaa yoo waliif himne. Yoo Gaafa khayrii dalayte irraa piroofaayilii ati gaafa wanti dalayte si gumbisu bodona sanii ustaad ati kaleessa wanni ati hojjette san dogongoraati sirreessi wanni akkana akkanaa sirraa hin tolu dhaabbadhu haasawni akkana akkanaa sirraa hin toluuti dhaabbadhu akkas jedhanii nama gorsan malee amma fakkeenyaaf ani warri ani beeku kan footoo kee garagalchu nin ajaa'iba itti bilbilee akkasii miti jennaan okkee jedhanii haasan rabbi isaan haa kabaju. Ati gaafa hojjette si faarsuu qofaa osoo hin taane gaafa dogongortees keessaan dhufanii ustaad ati ilma namaati unkaan ati sheeka dhiisi ulamaatitu dogongora sheekaa dogongora taabi'ootaa dogongora ambiyootaa dogongora dogongora kanarraa yoo dogongora qabaattee bilbila qabda sagalee sii haayuu qabanii waan akkanaa sirreessi jedhu qaban. Ati waan waggaa 5 guutuu yookaan guyyaa waggaa 6 guutuu asirratti waan hojjette dhiisaniin waan sakandii tokko waan za'a takka keessatti hojjette olii gad oofuun kun baay'ee nama gaddisiisa. Boruus ta'us anuma akkasuma jechuudhaanis. Kanaaf ani sheeka keessa eenyu diqqeeffate waan ta'eef atumas diqqeeffadha si booda si faarsaatiin jira faaruun ababoodaa turti sii galee. Garuu sheekniin perfeektii namni jeen jiru rabbuma qulqulluun qulqulluun ilma namaati ilmi namaa cuftii dogongora kulli kulli bani aadam khaxaayin kadeebi'e malee saniif nuti hundi dogongora saniif yoo dogongorte abu ustaada dogongorte ulamaa ni dogongora ulamaan saniif keessaan dhufanii wanna san si deebisuu qaban waa'ee dogongoraa boodatti deebina kanaaf ji'uu barbaada hin kanumatti kaantiin deebina. Maasha Allah baarakallah awwal atis maasha Allah naa dhufuun sin jaa gaa namu waan irraa faamu qabaa anaa kan akkamiin laalta namu waan irraa jaalatu qaba nama tokko waan irraa jaalatu qabda haadha mana keetii waan irraa jaalatu saba kee waan irraa jaalatu sooshaal miidiyaa kana waan irraa jaalatu qabda haqiiqatan namni hin dogoggoru jee dhibbarra dhibbarra gaa waliin hin bu'u gartee saniif mee waa hedduu jira waanuma kaleessa irra fuulleeffannee anarraa hoo maal argita yaani maal daawwattootaafis ibsita inshaallah viidiyoo kaleessaatirraa illee waan faamtee fi gartee waan deemaa ture gandatti galee gartee amma gartee naannootti galee dhaaba siyaasaa galee jira. Tabadii itti deebina inshaallah walumaa galatti laayifii illee baatanii haasoytanii akka sababa kiyyaan namni waliin bu'uus hin fadhu an addunyaarraan jira hin duune qabrii keessa hin jiru dhiifama naan gaafadha kan inni itti dogoggore dhiifama jechaatuma siin inshaallah gardii badii yoo namaa himan boodarra fudhannee akkasitti waan ni jenna mee maaltu si dhageeme yeroo kaatu yeroo kam waan kana argitee viidiyoota adda addaa maxxanfamaa jira suuraanis maxxanfamaa jirti aniin kun hin duune akkuma ati dhuftee na dubbistetti warra na dubbisuu qabanis laa hedduudha mee alaa kulli haal maal jette inshaallah. Ulfaadhaa galatooma waan kana utuun waa'ee keessanitti hin galin dura ergaa bicuu wayiin qaba xiqqoo wal fakkaatti. Innis maal fakkaata nuti akka saba kanaatti yookaan akka jenereeshinii biyya kana jiruutti yeroo kana oo kontiraata fixan hundinuun kunna biyya kanarraa akka jiruu kanatti kan nuti beennu yeroo baay'ee maal isinitti fakkaata beektanii yookiin faarsanii samaa hin ga'udha. Egalee yookaan immoo arrabsanii lafarraa balleessuudha. Lafa kanarraa dhaabamaa godhanii aara galfatanii taa'u. Kana beekna aadaa godhanne sii kana. Isiin kun dogoggora. Dogoggora yaada dogoggoraati. Yoo nama faarsites likkiidhumatti jiraa miti likkiidhumatti faarsita. Hamma inni daangaan darbine wayii. Hanga gaaf tokko wayii waan taane wayii tokko eeggataa ilma namaati guyyaa tokko mucaa biyyoon itti salphatu Hacaaluu kana jecha jabaa tokko irraa fudhe. Guyyaa gaafa barkumeetti uummanni kun walitti taratee waan uummanni kun uummanni baay'een girrisu sana baay'ee dubbatu sana baay'ee mirqaanis hin jiru sana Abiyyiin akka jedhe utuuti duute jedhe lammaaf Abiyyiidha ilaasin faarsa jedheen jabaa bar mucaan. Qabadhu maaliif hoo jette namni keenya kun keessa cehuu yookiin immoo dakasi buusuu fedha malee si eebbisuu si gargaaruu waa siin jechuu kana baay'ee hin gabaabsa beektaa gabaabina qabna kanarratti hundumti keenya yoo ati dogoggora qabaatte dogoggora kana qabda siin jechuurraa walitti si maree mataa jasi hidhee bowwaa si buusu ni jetta. Egalee amma ati fayyaan kee dogoggora qabaattes dhiiftus inni si jaallatu waan si jaallatu qaba isii si jaallatu sana asirraa dhibnaan bowwaa si buusuudha. Egalee kanaaf uummanni keenya si kana keessaa bahuu qaba. Eenyunuu si kana keessaa bahuu qaba lafa. Eenyunuu taanaan namni lubbuudhaan addunyaa kanarra jiru inni nama faarsutu taraatti faarsu gaafa jalaa dabde akka dhaqee bowwaan buune. Gaafa arrabsitu daangaa darbuun hin ta'u. Xiqqoodhuma wayii hambifataa, karaa hambifataa wayii hambifataa faarsita. Isa kana keessatti gama keettoon si deebi'u waan. Erga ganamaa kaafne waan kana irratti dubbataa turre, seenii saasaan ture, ganamaa wal lolaa turre ni ifate. Akkasumatti abbumaa walitti dubbataa ture akkas jennee. Garuu ani akkanatti fakkaatetti yeroo sanatti wanti siin dubbachuu barbaade dhufe ati akkamitti waan kanatti galteedha. Galee ani waan duraan si beekuuf yookiin immoo akkati waan jirtu si beekuuf siinii wajjin jiraadhee waan hin beekuuf akkasitti si gaafadha. Hamma kana nama sin gaafatintu nama si arrabsaa ture arge. Hanga kana nama sin gaafatin nama si arrabsaa ture arge. Ani khayriidhaan si beeka. Sin faarsu garuu khayriin si beeka. Nama nagaadhaan si beeka. Iddeetti dogoggorreetti immoo keessaan dhufee wal lolaan turree maali? Wal arrabsaan turree keessaan dhufnee maaliif akkas goote Abu Muwaaz akkas miti wanta akkanaa biyyi Jimmaa sitti qabamu ijoolleen Jimmaa akkasitti godhaani paartii kanarra maaliif akkas goote siin jedheera. Nama hanga kana hin gahini bakki rakkinni keenya jiru. Nama dhufee iddee kana utuu hin gahin dudduubbaan nama arrabsu. Dudduubbaan viidiyoo namatti ba'a. Galee isa kanarraa Abu Muwaaz ani yoon maal na beekta yooti jette hanguma ati na beektuun si beeka. Garuu immoo ofirra khayrii akka taate nan beeka. Adeemsati yoo xiqqaate hadha waggaa 10 meeqa? Waggaa 7 ol ta'a bara 2014 kaaseen si beeka. Sooshaal miidiyaa kanarratti. Oromoo TV irraa kaasee hanga ta'e achi waan kana galte hunda hamma waan ati taa'abdu kana takkaa waan biraa wayii hin argine. Waan an waan rakkisaa wayii waan sammuu koo tuqus hin argine sirraa. Ani yoon Abu Muwaaziin ibse obboleessa koo wayii tokko kan wajjin dhaladhe yookaan immoo kan guyyaa keessa argee jaaladhe wajjin guddadhe ittiin ibsa Abu Muwaaziin. Nama amala qabu tokko ittiin ibsa. Kan biraa boodatti deebine yoo on off na ibsi naan jedhe. Kan biraa yoo ati dogoggorte immoo akka nama dogoggoreetti akka namaa wal lolle. Amma kanatti si beeka. Nama akkanatti si beeka. Maashaallah. Rabbi subhaanahu wa ta'ala asirraa jaalatu namu akka itti wal beeku obboleettii teenyaas Tamira takkaa wal hin argine takkaallee wal hin dubbisne haqiiqatan waanuma hin beeka namni kallattumaan wal hin argine malee wal beeka gartee yeroo ammaa kanatti gartee waliin jira namni waan itti dhageemeef sanumaaf dhufte malee takkaa fireendummaallee walitti hin qabnu ture walillee hin argine haqiiqatan obbolummaa islaamaa oofee walitti nu fide malee wallaahi walillee hin dubbisne. Tamira assalaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Tole egaa dhiyaadha inshallah namu bakka itti wal beeku qaba. Facebook irratti walumaa argina inshallah akkaan itti si beekuutu jira atis akka itti na beektu jira waan sirraa gartee yoo himi jedhan himuu jira gartee waan atillee narraa himi yoo jedhan himtuutu jira. Mee anaa kan akkami beektaa deebi'ii waan argame kanarraa maal akkami faamtee akkamitti understandii gootee yaani hedduun gartee kan gartee xawalwaallee sheeka xawalwaallee bakka hunda deemu durriyyee hojii deemu kaani hojii deemu waa baay'ee haasawan haqiiqatan tana jalan deeman rabbiitu wa idhaa khaaxabahumul jaahiluuna qaalu salaama namni amantii tanarraa waa hin beekne gartee wallaala yoo asiin jedhe karaan kiyya nagaya karaan kee nagaya dhiisii jedha. Mee maal ibsita inshallah maaltu si dhageeme biyya wali qabna amantii wali qabna afaan qiblaa nabiyyi wali qabna maaltu akkaan obboleessa kaka islaamaa tokkotti nama Oromoo takkatti yoo suuraa tiyya argituu fi waan deemaa jiru gartee Jimma bakka buutaati. Anuu Harargee bakka inninuu Harargee bakka bu'a hajoo kanarraa haasoyna badii deeme irratti sanirra na komatanii inshallah mee sanirra haasoyna boodarratti maalii waan ta'e naan haasawa atillee inni haasoyta mee inshallah maaltu si dhageeme maal argite inshallah. Gaaffii bareedaadha. Duraan dursee asirratti na affeeruu keessaniif maqaa kabajamtoota uummata bal'aa Musliimaa fi Oromoo isin daawwatan hundaan galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Dhugaadha nuti waliin beeknu. Garuu isin hin beeka isinin hordofa yeroo baay'ee isin na wallaaltanus karuma kairii irratti isin beeka nama yeroo baay'ee nama wal dhabe walitti deebisuudhaan walitti araarsuudhaan nageenya giddu lamaan ijoollee sooshaal miidiyaa irratti yeroo baay'ee wal dhaban walitti deebisuudhaan isin beeka yeroo baay'ee nama utuu hin tuffatin xiqqaadha guddaadha fokkataadha bareedaadha osoo hin jedhin nama walitti waamtanii nageenya akkasin uumtan irratti isin beeka. Gara rabbiitiin daawaallee gara biraatiin akkasin himtan wanta hundayyuu wanti isin hojjetan gaarii ture. Dhimma kaleessa galgalaa irratti immoo anis xiqqoo isinitti dallaneen ture garuu Maqaa keessan hin dhoofne ganama akka carraa ta'ee Muniir kanaa wajjin waliin dubbanne turre karaa messenjeriitiin jechuudha. Baay'ee dallaneen ture Abu Mu'aazitti maaliif akkas godhanii jedhee itti dallanee wanta jiru tokkotti dubbadhee hamaa keessan utuu hin ta'in dhimmi kun dhimma paartiitii miti. Maaliif paartii isa sanarraayis paartii isa kanarraayis nama walitti makanii fidanii erga dhufanii dubbatanii garuu bakka akkanaa dhufanii dubbachuun isaanii natti nan mararree natti hin tolle erga dhufanii immoo dubbatanii maaliif paartii sanarraayis nama fidanii paartiin sunis waan kanarratti namni baay'een hin gammanne beektanii asirratti yeroo dubbatan hunda isaa dhaggeeffataan ture waan isin dubbatan waan jarri isin fiddan illee waan isaan dubbatan hunda dhaga'an ture. Maaliif dhimma siyaasaa dhimma ijoollee Jimmaa keessatti uummata Jimmaa itti fudhatee waan baay'eetu komiin asirratti ka'aa ture jechuudha. Maaliif jararratti maaliif komiin ka'aa? Jarris immoo anis amma fakkeenyaaf Jimmaadha. Namni waan akkanaatti gammadu abadan hin jiru. Ani gama kootiin utuu hin danda'e obboleettii koo Musliimaa obboleettii koo kan Oromoo kana Zaaraadhaa fi akka wanti kun hamilee nama cabsuun waan birriidhaan illee irraa dhiqamu wanti kun irraa jijjiiramu faa waan ta'e anatu amma humna kootiin irraa isiirraa jijjiire wanta kana mataa isii ol qabaaf jechuudha. Maaliif nama gammachiisu tokko illee hin qabu kuni isiin obboleettii kooti ayibiin si ayibii kooti. Waan kana ta'eef ijoolleen paartii badhaadhinaa deeggaranus ijoolleen Abiyyi deeggaranus irra caalaan jira. Dubbii kana haa gabaabsinu hin bareedu jedhanii gizee jarri maxxansan warri kaleessa Zaaraa wajjin wal lolaa turan warri kaleessa si balaaleffataa turan illee keessa rabbitu beeka malee hundinuu miidiyaa irratti kan inni wal beeku maaliif kas gootanii hundi keessanuyyuu dhiisaa bakka biraa deebi'aa jedhamaa ture. Waan kana ta'eef utuu ijoollee biraa dabaltanii utuu nama biraallee dabaltanii intinii jettanii gaarii ture jedhee isinitti himuun barbaade. Yaani malee wanti biraa wanta hin dallanne hin jiru. Itti fufaa dhiifamaa asii waan haqaafataa. Abshir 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 galatoom inshallah jidduu yoo si jeenyes deebitee deebi'uu ni dandeessaa uumaati inshallah rabbi subhaanahu wa ta'ala sirraa jaalatu. Tana fakkaataa mee inshallah yoo carraan haa kennitan waan hin gartee irratti hundaa'ee fi kaan gartee yoon gartee ibsee inshallah amni akkasitti achi booda gartee Muniiris obboleessa keenya waliis obboleettiin teenyaas inshallah namu yaada kanneen biraatis jira gartee yaada hundinuu namni kannachuu danda'a. Yoo ni gartee waan kana maalirraahii gartee kan gootu taate hojii kiyya waan hin godhuu fi waan irra hundaa'ee godhu ragaa godhadhus san irratti inshallah daqiiqaa takkatti isiniif godha inshallah. Akka badiititti maaliif badii tanatti hin fudhanne yoo hawaasa gartee kan nu daawwatu kana waa hedduu irra qorata asirra taa'ee haasa'urra kan nu daawwatuutu irra gartee isaaf galti. Tana yoon isin ibse maal jettan inshallah Muniir achi booda seennee inshallah hawaasa keenyaas gartee yaada isaanii waan isaan na qomatanii fi kan gartee akka gareetti namni addaan ba'an akka feete ta'u nama takka illee jalaan dhabuun kana deeggaru beeyta. Saniif ani hawaasa waliin buusuun fadhu isinilleen akka hawaasa waliin buuftan hin fadhu inshallah. Aakhiraadha gandi nu dura jiru addunyaa bakki jirru tuni abadan asitti hin waarru haqiiqatan namni kan akkanumatti taa'ee na qomatus hedduu jira. Gartee yoo gartee khutbaa gaafa irrachaa haasofnus warri irrachaa lolus hawaasuma keenya kana kan lolus kan islaamaa kana yoo hadiisa himnus kanuma kan lolu yoo nama tokko araaraaf himnus kanuma kan lolu yoo nama tokko paartii biltsiginnaa fi kaafaa yoon fidus kan lolus kanuma yoon isin fidus amma kan lolus gartee addatti maraxattee jara kana fiddee paartii biltsiginnaa jaa kan kaafaa jedha ijoollee jimmaa jedha kana calla fidattee jedha mee kanarraa inshaallah daqiiqaa takka keessatti inshaallahu taala isinii ibsa. Tole obboleeyyan kiyya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waan gartee komentii teessanis akka namni argine godhuu illee ni danda'a hin godhu ammoo namni illee nama kana haa laalu waan hawaasa keenyatti jiru. Ustaaz komentii itti dhiisi ati nama kitaaba beeku kan harki 99 yoo si deeggare harki takka yoo si morme irra laaluun qabdu ati dhiisiiti nabiyyoota ni arrabsaniiti rakkoon qabu itti fufu yaada. Tole duuba inshallah taala waan dubbannu Koomentiidhaaf na dhiisaa anatu taa'aa baasi. Sirriitti hordofee bakka jabaa ajaajaan jiru fidee nan dhufa koomentiin hoo jiraate. Sirriitti hordofaaf itti hubadhaa. Duuba obboleeyyan kiyya alhamdulillah rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal nuun jaa aboo rabbi sodaadha wakuunu ma'a saadiqiina rabbi warra dhugaa dubbatu wajjin taa'aa jedha. Haqiiqatan namni hin dogoggorre hin jiru ammallee irra deebi'ee bakka yoon hadiisa dogoggore jecha keessa dogoggore nama maqaa dhuunfaa dhawe naannoodhaan dhawe jimma kiyya harargeen tiyya kan namni itti kala'u hin jiru ani jimma kiyya kan jedhu mi haa dhufu oromoonis tiyya kan jedhu haa dhufu amantiin tunis tiyya kan jedhu haa dhufu namu hanqa gartee irraa fayyadamu hawaasa fayyadamu itti kala'u malee duuba inshallah namni kun bifa adda addaatiin laala ani waan inni haasa'u waan amantiitii fi waan shari'aati. Gartee sani jechuudha. Amantiifis nin jiraadha. Kaleessallee mata duree irratti yeroon banu akkanumaan jedhe. Biyyaafis nin jiraadha. Saba kiyyaafis nin jiraadha. Kanin itti haasa'u saba kiyya. Kanin gartee kanin jiraadhuufis saba kiyya. Kanin gartee jaaladhus biyya tiyya walumaa gala kutaa 10 kan guutuu sana. Duuba inshaallahu ta'ala waan argame irratti obboleettii teenya Zaharaa irratti waan deemaa jiru irratti isiniif tuttuqa. San dura osoo hin tahin waan irra na komatanis maaliif gartee waan hedduu viidiyoo hedduutu argame. Kan naannoo adda addaa ijoollee Jimmaa keessaas badii suuraa adda addaa argame. Maa hin dubbate kanaa jiru. Wallaahi wa rabbal Kaabaa dubbadhe. Arraa miti gaafni hin dubbadhe. Gaafa namni naman afeerree Facebook irra dhiyeesse dhiirti yeroo dubartii xiqqeessan fidee viidiyoo kaasaa jedhanii afeeruun ture, haaseessisuun ture, taboochuu natti himatu cufaa godhuun ture. Hunda isii keessaan dubbisee maqaa namaa dha'uun fadhu asirratti maaliif dhoyitee jechuun mala. Namni hundi na beekaa san godhuun ture. Tunis Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal nuun jedha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam unsur akhaaka dhaaliman aw madluman obboleessa kan kee tokko kan miidhamaa jiruu fi kan nama miidhuu argite tumsiif jedha jetti gartee yoo gartee if miidhaa jiru ta'e farshoo dhugu kan gartee if rakkaa jiru if fannisaa jiru ta'e harkaan qabdee irraa dhorkita yoo kan nama miidhaa taates gartee akkasumatti irraa dhorkitaa nuun jetti. Duuba obboleeyyan kiyya waan argitan takka harka keessaniin jijjiiraa shari'aan nuun jetti. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi. Namni munkara waan babbadduu fokkottuu nama waa maxxansu viidiyoo suuraa waan adda addaa godhu harka keessaniin jijjiiraa yoo dandeessan yookaan gorsaa yookaan dhiisaa caljaa irraa ittisani. Duuba obboleeyyan kiyya waan argame agartan shari'aa teenya itti nama ajaja. Woo badii takka agaran kallattiin mana wal bira hin jiru sooshaal miidiyaa irratti deemsisuun hin jajjabaatti. Yeroon waan kana argu dhageeyu suuraan isii halkanii guyyaa maxxanfamtu argu tabiraatillee akkasuma argu dhaqee gorsee irraa haasawa. Asiin durallee gartee nama akkasii wal hidhee dhiira torbaanuma dabarte kana hidhanii dhiira akkasii boochisanii jaartii namaa gartee akka dhufu gartee sawwaaqa barbaadaniif akka dhufu godhan saniis irraa hasaaween ture. Ijoollee Jimmaatillee gartee rakkina isaanii irraa hasaaween ture. Harargeerra irraa hasaaween ture. Ijoollee Shawaatillee irraa hasaaween ture. Hatta ijoollee Kiristaanaatillee qooda isaan qaban gartee kabajaa isaan qabanillee irraa hasaawaan turre. Duuba gartee namni akka itti nama laalu nama tokko yoo hin feene waan ati dubbattu haqallee dubbatu hin fudhatu. Namni tokko asiin durallee Jawaar akka itti waliin deeggaruu turellee Jawaariifillee tumsuun ture. Waan isa faallaatillee Abiyyillee tumsuun ture faallaa isaatillee akkasitti hin deeme. Dhaaba biltsiginnaallee ijoollee gartee biltsiginnaatii fi taanis walitti fidee gaafaan fidus na komachuu turtanii jechuudha. Ani viidiyoo kanarratti dogoggora isiin balleessitee dogoggortee waa'ee janajjanaatirraa illee haasa'uun ture. Dhiirtii gartee dubartitti suuraa ergitu dubartiin eessatti ergitu sanillee dubbadheetiin ture. Deebi'ee badii isii tana gartee nama ijoollee naannoo Harargeetii godhee yeroo jettus maqaa namaa hin dhayini Harargee bakka hin bu'uu je'eetiin ture. Deebi'ee akkasumatti illee ijoollee Jimmaa waan kan oofu jira akka dhaabaatitti yeroo jedhan dhiisaa bakka hin bu'uu sanillee je'eeniitiin ture gartee. Duuba obboleeyyan kiyya namni akka biraatti fassarata gartee manuma barumsaa tokko keessa ta'a tokko tokkoffaa baa tokko lammaffaa tokko sadaffaa barsiisaa tokko irraa kabaratu. Namni aqlii fi zaataan yoo nama jala deeme qofa akkasi gartee gaafa kuulloo fi maarree jedhanii gartee adda wal qoqqoodaniis gartee ilma namaa kabaja qabaa jedhee irraa haasa'u ture. Ni haasoyna asiin dura arraas ni haasawa boruus ni haasawa iftaan illee ni haasawa hanqa duuti natti dhuftutti obboleeyyan kiyya. Gandummaa irraa illee haasaweetiin ture gartee dubartii irraa illee dubartii lafa Arabaatirraa haasawee dhiira lafa Arabaatirraa illee haasaweetiin ture. Yoo tun gartee kijiba jettan viidiyoo kiyya jala deemtanii laaluu fi dhaggeeffachuu hunda ni dandeessan. Duuba insha Allahu ta'ala ani viidiyoo san irratti waan inni irra jirtu amantiin tiyya yoo obboleettii ta'e takka irratti duulan amantiin tumsiif jetti yoo daangaa irra tarkaanfatan tumsiif jetti isiillee yoo daangaa namarra tarkaanfatte tumsiif jetti. Saniif ani kanin itti haasawee isii keessaan dubbisee hunda keessaan dubbisee ijoollee Jimmaa lamaa fi tan akka Rabbiin na beeksisee ijoollee Jimmaa lamaa fi ani dhaaba kamii amantiidhaan beeka malee maqaa isaaniitiin beeka malee mucaa takkaas akkasumatti illee dhiiraatis fidee haasoyinee turre. Duuba namni jira maqaa namaan dhoyne biyya ani nan rabsine hadiisaa fi quraana amantiin tiyya nan ajajju takkaa namallee arrabsee hin beeku. Duuba san irratti namni gartee waa nama komataa jechuudha. Yeroo kanatti kan inni itti haasayu warra viidiyoo gartee gallakkisaa jiru yoo na dhageessan taate warra viidiyoo maxxansee dubartii maxxansitee an viidiyoo illee hin argine yoon argallee hin laalu haqiqatan wallaahi hin argine ani dhugattiis hin fudhadhu kijibattiis hin fudhadhu warra arge qofa waan ijji tee nama argite qofa an waan hin dhagee irratti hin haasaye. Ijji inna sama wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula. Gurri kunis ijji tunis harki kunis qaamni namaa kun irraa gaafatama. Ani hin argine nillee gartee waan ni jenne suuraa mamaxxansan qofaan arge malee dhugaa ta'uufis kijiba ta'uufis hin dhugumsine. Yoo oduu nama fidan dhugoomsaa jette abbaa isii waan kana godheen gaafadhe isa waan san godheen gaafadhe isiilleen gaafadhe. Duuba wal sattaraadhaa shari'aan teenya nuun jetti. Goote dhugaa haa ta'u wayyee akkuma jettanitti Kijibaas haa ta'u kan je'uus akkasumatti maali bu'aan keessa jiru hawaasa keenya maa wal maxxansitanii gartee qullaa qaama saalaa gallakkitanii dubartiinis foon qaama saalaa waliin dhalattanii qabdanii jedheen kaleessa keessan laala kan guyyatti maraa 5 dhiqattanuu du'aaf san laala dhiirtinis rarra'a keessan foon keessan ni qabdanii sanuma laalaa jedheetiin gartee sanitti isa haasa'e deebi'ee gartee dubartii maxxansitee koottaa isiniif hin argaa jettu irratti haasa'e if biraa haasa if biraa haqa zaaraa uummata kanaanoo maal jettaan jedheen gartee dibbeen nama rigarii karkarsaan feetu jedhan gartee maqaa ani hin beeku gartee namni waan akkana wal godhuuf saniif footooshooppii waan jaamuus ni beeyna gootus godhu baattus isi kana akhiratti itti gaafatamtu dhiisa hawaasa biratti illee kan itti gaafatamtu isiidha ammoo silaa kan namni irraa haasa'u barbaachisu sheekkan illee tuqeetiin ture nama waan kana maxxanse kana hawaasatti baase maaliif irraa hin naasofne jedheetiin dubbadhe kaleessa duuba ilmi namaa akkumaan isiniin jedhetti waan ofii jaalatu malee yaani gowwaan gartee waan ofii jaalatu malee tan namni ittiin fudhatan jedhan irra hedduun keenya asirraa haqiiqatan silaa kan amantii beeynu taate gartee maqaatu nu islaama malee waan akkanaa hin hojjennu jedheetiin dubbadhe dubartii ijaaba hidhachaa maqaa islaamaa qabaachaa waan akkanaa oftu tana jedheetiin dubbadhee ture waan kanarratti gartee an hadiisaa fi quraan ragaa godhachuuf aniin kun na'amniin dogoggora isi waan kana sirriidhaa Abu Mu'az warra je'etu jira ani sirriidhaa hin jenne suuruma takka namaa erguunu tan rifeensa banaa namaa wajji haasa'uunu ajnabiyyi wajji haasa'uunu haraami jechaa turre hadiisaa fi quraanaan nuun jedha haraami gartee ani footoshooppiin deeggarre viidiyoolee hin deeggarre ammoo waan kana eega dhufte maaliif gartee eega isiin gocha san goote maaliif namni gartee magaalaa irratti gabayaa irratti wal baasa kan jiru irraa hin haasa namni oofee dhaaba siyaasaatiitu gartee waan kana akkana irra godhu jira jedhamtee obboleeyyan keenyaas dubbate duuba badii tana keessatti mee Abu Mu'az yoo arrabse nama hin arrabsine jimma hin arrabsine ijoollee jimmaa dhiisaa waan akkanaa tana ofirraa kan je'es achira ni jira ammoo waliin arrabsine dhiisaa jedhe malee sani yoon an bakka tanatti ijoollee jimmaa arrabsees dhiifama guddaa jimmaas namni irra itti kalaa'u hin jiru maatiin tiyya jimma dhugaa feetan gartee hararritti haa dhaladhu malee anis duuba tana amantii waliin qabna biyya waliin qabna qibla waliin qabna raayyaan isan qaarrafame ni beektan Ahmadiin Jabal han qaarrafame gartee Dr. Abiyyiin han qaarrafame Juwaar han qaarrafame Nabiyyiin han qaarrafame Rabbillee hanqa warra Yahudaa fi Nasaaraa arrabsan tuni ilmi namaa nan arrabsini hin jiru namni taa'u waa takka gartee hin gufatu hin koma namni isa komatullee hin jiru asirratti arraa borus amantii tiyyaaf saba kiyya kan kutaa 11 akkasuma biyya tiyya walumaa galatti saniifiin jiraadha ammoo namni dhuunfatti gartee kanan beeyne kan gartee kaniin itti aaru nama imaamata akka kiyyaa kana ofirra kaayee achi taa'ee viidiyoo kana Abu Mu'aaziin naa gayaa jiru. Feesbuukii kiyyarra jawwaala kiyya takkaa hin dhokeessine wasaappiin kiyya iimoon kiyya achirra jira feesbuukii meeseenjeraa jira namni wal dubbisa bakka akkanaatti dogoggorte ahlan wasaalan irraa hin bu'a viidiyoon kun dogoggora kaasinaan jaanis ahlan wasaalan weelkam anaa dhufu irraa hin buusa waa takka ammoo namas hin beeyne kanan dubbisne kan waan kana hojii kiyyan beeyne ani kaafira moo islaamaan beeyne maquma kiyya qofa callaa sirraa beeku kan yoo sirraa viidiyoo waraabee ergu leeysa hadaa nasihaadhaa miti tuni gartee nasihaa walii yaaduu miti tuni hawaasa burjaajeessu irra guddaan gartee yeroo dhufee sirra naannootti hin hirkisina ijoollee jimmaa hin xuyne harargee hin xuyne wallaggaa hin xuyne waan akkanaa dhiisaa obboleeyyan kiyya oromummaa irratti hin dhaladhe irratti hin du'a saba kiyyaa irratti hin dhaladhe irratti hin du'a amantii kiyyaas irratti hin dhaladhe bi'iznillaahi mawlaa walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun irratti duunaa antanumaan isinin jaa hunda keessanuu rabbi jechaan jaaladha ani gartee dhaaba tokkorraayis walaba sheeka biltsiginnaatii miti sheeka xawalwaallee miti gartee waa hundaahu gartee daangaa shari'aa islaama keessa walaa dhorkinu obboleeyyan kiyya tanaan isinin jaa ijoollee kabajaa qabdu hedduun arke nama islaamaan ta'in maasha Allah sin jedhu kasi salam keessaan dhufee hedduu na godhu gartee na gorsu ijoollee gartee lafa arabaa jiraattu tana amantii islaamaa dhageessu hordoftu kabajaa rabbi isaaniif haa kanu namni akhlaaqa amantii qofa islaamaa qabaatee fi miti nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhiifama isinirra dheereyse nabi Muhammad abii laha abbaa gartee abii xaalib bira namni tumseef hin jiru namni takka addunyaa tanarra hanqeessaa godheef hin jiru kaafiruma irra du'e namni isa guddise ka isa qureeshii irraa dhorke isa jechuudha gartee ilmaan nabiyyii taateefis jannata hin argattu ilmaan sheekaa taateefis jannata hin argattu islaama taateefis maqaan kee jannata hin argattu nabiyyullahi Ibraahim abbaan isaa Aadhar atattakhidhu asnaama kan jedhu gartee warra jahannamte gartee akkasi nabiyyullahi Nuhis ilmaan isaa gartee fiitii haati isaati warra jahannam taate nabiyyidha nabiyyullahi Luuxis haati mana isaa warra qoomii Luuxi wajjin halaakamtee warra jahannami akkasumatti illee ilmaan Aadamirraa tokko gartee warra jahannami ajjechaa karaa godhe akkasumatti illee jartee Fir'auna jala jiraattee Aafiyaa bintu gartee jaartii mana Fir'aunaatillee jannata rabbii bilini indaka beeytan fil janna jettee jannata argatte Amantiin Islaamaa nama itti dalagatee, nama hojjetee, nama jala deemeef bu'aa qabdi malee maqaan Jamaalii fi Muhammadii fi Ahmad bu'aa takka hin qabu. Nabi Muhammad osoo hin ergamin dura maqaan isaatis kanuma ture. Gartee Abaabakris kanuma ture, Ibraahim kanuma ture, wa Iisaa wa Muusaa wa Iliyaas hundi isaaniitu ergamuun duratti illee maqaan isaanii kanuma ture. Ammoo hojii isaaniitutu isaan madaala malee waan ati maqaadhaan nama madaaltuuf hin jirtu. Obboleeyyan kiyya, wal haa folchinu, walirraa gabbu'a. Tana boodaas waan biraa dhufa, viidiyoo biraa dhufa. Ijoollee lafa Masrii jirtu hedduun fidee waan qullaa kan akkana wal godhu na beekanii hunda isaaniitillee raasaawwan ture. Dubartiillee adda addaan takka takkaan ta qullaa deemtu, tan suuraa gallakkiftu hundi keessaan dubbiseen ture. Haqiiqa tana hunda isaaniitu na beekan. Akkaan gartee isin na beektan kanattiin anis akkasumatti isin beeka. Social media irratti namuu bakka itti wal beeku qaba. Gartee obboleeyyan kiyya, saniif walirraa haa gabbuunu. Dilii sababa kiyyaan hin dalagatina, dilii gartee nan namatina, sababa kiyyaan jahannam hin seenina. Hojiin isin kaleessa hojjettan, obboleeyyan kiyya, akka isin duraa hin diigamne. Gartee tokkummaadhaaf deemu jira addunyaa bilisummaa, boruus bilisummaa, jahannam jalaa baanee jannata seenuu fi. Obboleeyyan kiyya, kan naa yaade, kana dubbise keessan hundi keessanuu galatooma. Akka nama gartee naannoo Jimmaa irratti duulee tokkotti hin fudhan nin kofala yeroo garii. Haqiiqatan suuraa tiyya hunda dila kana tani asii amata meeqa dura na yaadachiisa naguun arko. Maasha Allah, umriin tiyyaanuma deemte faa jeetumaan laaleetti dhiisa. Nama kan hin dubbisa itti dheetiin wanta jedha malee naman tuqu, naman qeequ. Kan na arrabse blockillee nama hin godhu, nillee hin arrabsu. Nasiha waliyyaan akkana. Jannataafis Rabbiin gartee nama qopheesse, jahannamiifillee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qopheesse. Isin lachuu anaatu guutaan jedhee. Obboleeyyan kiyya, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kijiba walirraan kaayina, waliin zallamina, waliin miidhinaa jedhe. Amantii haa qabannu, sabummaas haa qabannu, akkana jetti shari'aan teenya. Islaamummaa tanaa seenuun isinin jaa. Jazaakumullahu khayra jazaa. Antanumaan isinii dhaama. Hunda isaanii dubartii waa hedduu irra tagaafa kaarootiin akkaniif gooteettanis akkamittiin waan kaaroot fidee asirratti haasa'a? Ani suuraa isiitti hin agarre, dhageettii malee. Obboleeyyan kee, Rabbi sodaadha. Tan suuraa akkana gooteet waan hin arge, waan hin dhagee hin dubbadha malee hunda namni godhatee namni si fideef irraa hin haasa'u abadan. Waan hin arge irraa hin haasa'u. Ati maaliif san irraa hin haasa'u? Hin ta'u. Gartee nama hunda hin gammachiisan. Gartee namu waanuma isa bira gammachiisa. Suuraa kanaan kan itti gammaduu jira, tokko kan booyuu jira. Obboleeyyan kiyya, maa akkana wal xiqqeessina? Amantii qabna. Karraa jalatti na arrabsuu jirus, kan isin arrabsuu jirus eenyu? Nama Islaamaa malee. Sheeka kaafaa'o, maarree maarree mastigoo, maarree mastigoo, maarree mastigoo, bilxiginna, kaafaa'o, jinni kan jiru. Eega obboleeyyan Haacaaluun du'ee fi eega Jawaar hidhamee fi Abiyyiin dhufe ummanni keenya wal qoqqooduu malee waa takka hin arganne, waa takka hin arganne. Yoo akkanatti kan boonyu akkana deemnu taate, amata miliyoona miliyoona meeqa gabrummaa keessa akkanuma jira. Rabbi kan bilisummaas fidu anaafisii miti. Qeeroon dhiiraa biyya jirti, obboleeyyan kiyya, kan sabaaf dhumuu jiru, hidhamuu jiru. Saniif walirraa bu'a. Wal qeequun waan jiraati. Namaas hin arrabsinaa, isiniis hin arrabsineen. Isin hin beeku, asumarra na beeytan, na wajjin galtan. Nama kan akkaataa sadii beekan jedhan: takkaa hojii galuu, takkaa mana barumsaa, takkaa gartee yaani mana isaanii hojii galu, takkaa safara hojii deemu, takkaa yeroo rakkatte haja ati gaafatte san yoo si baasuu dide yeroo kana beeytan jaatan. Abu Mu'aaz maqaa isaa malee hin beeytan. Akkami jiraata? Kaan lafa Arabaa jiraata, kaan Oromiyaa jiraata, kaan addunyaa tana gartee addunyaa torban, kaan Eeshiyaa jiraata, kaan Ameerika. Sa waliin beeynuuti. Obboleeyyan kiyya, Rabbi sodaadha, walirraa bu'aa. Inni isiniin jaa isin irratti dheereessee dhiifama. Yoon gartee dogoggoru taate, akka dhuunfaa maqaa isin dha'u viidiyoo kaleessaa keessatti dhiifama. Yoon Jimmaa tiyya tuqe, Jimmaan teessan qofaa miti, anaafis tiyya, Oromiyaan hundinuu tiyya. Tana namni dhiifama gaafadhu jiru. Ani Jimma hin qeequ, nama qeeqna malee. Lafti lafa, Arsiin lafa, Boorana lafa, Harargeen lafa, Shawaan, Guujiin gartee kun hundinuu lafti Oromoo tun hundinuu lafa teenya. Oromoon tun takka laman jirtu. Tanumaan isin dhaammadha. Gama keetiin dabarsaa inshallah. Obboleettiin teenya takkaas dhufte. Inshallah anaa dhufuun jedha. Fitinaa tana haa dhaamsine, obboleeyyan kiyya. Warra ittiin duuriya, warri ustaadaa afaan ka imaamata qabdan, Rabbii sodaadhaa, Rabbi sodaadhaan isin jaa inshallah. Akkasii inshallah. Meegaa gama eenyu dabarsa? Gama assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleettii teenyas anaa dhufuun sin jaa inshallah. Maal ara dubbiin ta dubartii hin dhageemtu. Muniir, mee inshallah itti fufi hanqa isin sagalee tolfattu. Okay. Ustaad, ani waan dhugaa tokko waliif haa himnu. Hawaasa keenyaaf wanni inni hin dhaamu wal haa Sagalee hin dhagahamtu. Ni dhageemte, mashallah. Amma ni dhagahama. Amma ni dhagahama. Baga nagaan dhufte jennee. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaan eegan isinillee. Okay. Aamin aamin. Hawaasni keenya kun yoo wal qusate bareedaadha. Waan hin taanee fi waan ta'u hunda wal qeequu hin qabnu. Yoo hanqa dandeenyetti walitti bilbillee wal gorfachuu qabna. Kan san dabre amma fakkeenyaaf yeroo hedduu sin argaa. Yeroo dheeraadha. Feesbuuka kana irratti wal beenu firummaa hin qabnu, waan tokko hin qabnu, waliin nufitu amantaadha, oromummaadha, dhiigummaadha malee waan biraa walitti hin qabnu. Garuu wanni an dhugaa ati abbaan fedhe ani fedhu waan fedhe haa jiru. Nama ani feesbuuka kana gubbaarratti arge keessaa namni akka keetii hawaasa keenyaaf hojjetaa jiru hin jiru. Namni keenya hedduu gidee dogongaree yookaan wanta ta'e gadi buutee uummataa wajjin walitti buutee waan meeqa fudhattee arraba fudhattee atis akka sheeka biraa cal jetteetuma dubbatte maal faayidaa qaba namni san gadi bu'ee waan godhu san uummataadhaan wanta hin jenne faayidaan qabu waan hojjetamu hunda irratti gadi bu'ee dubbachuu qaba. Sheeka jechuun sana kan hin beeku. Sheeka dhokotee achi dubbatee achi hin deemu osoo hin taane iyyaalattis dhiyaatee sheekattis dhiyaatee hamaa ta'u tolaa ta'u sakraanaa ta'u nama saditti dhiyaatee daawaatti godhuu qaba malee namuma salaatu qofa miti ka daawaa godhamu. Jallaas diriiraas ittuma godhamu. Ati akka lubbuu teetitti nu laaltee jechuudha. Iyyaala akka keenyaa kanaa wajji gadi buutee if xiqqeessitee nu wajjin akkana jettu baay'ee guddaa galatoomfachuu qabda malee arrabamuu hin qabu. Garuu badii yoo qabaatte ilma namaati sitti himuu qaba. Sani achi garuu akkanumatti laala. Garuu wanni inni sii dhaamu ustaad irra guddaan waan tokko jira. Nabi Musa alayhi salaam waan hunda ni beeka inni rabbii wajjin gaa daaretti akka hedduu haasawaa ture. Waan tokkoon si naa godhi jeen rabbiidhaan subhaanahu wa ta'ala maal jeen nama na hamatu kana narraa dhorkii jennaani rabbiin maal deebiseef subhaanahu wa ta'ala maal deebiseef ati gaadiisa kana akka gaariitti ibsuu ni dandeessa yookaan awwalli dandeenya. Ani kaniin isaan uume, kaniin riskii isaaniif kenne, kaniin fayyaa isaaniif kenne, anuu ifirraayuu wanta kana hama kanaa fi arraba kana firraa hin jenneetis rabbi si haa dandeessutti dhiisii ati nu uffadhu jeen. Ani kaniin sii dhaamu waan hojjettu keessarratti rakkinni gurguddaa kanaa olii si dhufuu mala. Kanaaf waan sitti itti amantu duuduuban deebi'in qalbiin sin cabin 1% yookaan 2% Amma ani Feesbuuka gubbaa footoo X warra godhe hunda Feesbuuka isaa fuula godhuu hin danda'u. Maaliif? Masrajaa biraan fedhu, gurubii ijaaruun fedhu. X goonaan footoon san kasasuu ni dandeessa. Kasasnaan dhumte dubbiin. Garuu nama keenya Ustaaz Abu Mu'aaz irratti X godhee jee Feesbuuka waggaa meeqaa yookaan wanta yookaan qaxxaasisuu yookaan adabsiisuu osoo hin taane keessumaa waliin wanta jechuudha. Namni footoo namaa garagalchu, namni viidiyoo namaa wanta godhu, namni waan kana unkaan dhiisiiti jechaafu heetis bijjattee yoo akkasatti gijima san buloo godha Feesbuukni yeroo ammaan tanaatti jechuudha. Footoo namaa X gootee garagalchina amma salphaa. Wal dhabamsiisuu hin barbaadu. Har'a yoo jallate baruu qaceela. Ani har'a yooniin dogongore baruun qaceela. Yooniin har'a qaceelaa ture baruun dogongore. San jechuudhaaf usna malee warri har'a ati gallakkiste hunda sooshaal miidiyaa kana yookaan torbaan takka yookaan hamtuu walitti iyyaan ani takkaaf riippoortii namatti godhee hin beeku. Yaada yaadaanii mo'u malee waggaa 5 laayivii kan hin dalagu jiru takkaa nama tokkotti rabbiin na harka nama na arrabsu nama waan fedhe jiru keessaanii gorsa yookaan firraa hin gabbee arrabsa malee Feesbuuk isa irratti hamtuu yaadu yuutuubii isa irratti hamtuu yaadu danda'u yaadaanii mo'u wanta jira. Saniif namni kun akka akka wal hubata namni ati nama hubataa waan taate jecha nama muraasaaf jettee qalbiilleen si hin cabini dhimma waa'ee viidiyoo kana maaliif dubbata qoy nama tokko wanni ani ajaa'ibu keessa nama tokko kan hallayyatti kufe hallayyaa badii qabaatullee hallayyaa keessarraa dura ni baasta moo dhagaan dhoyu achi keessa dhagaan dhoyta waan akkasii goote waan akkamii goote nama tokko yoo balaan tokkotti dhufte bira dhaabbatta difeensi irraa goote san boodaan keessaanillee amma nuti bar akka sabaatittis dubartii jechuun ani amma fakkeenyaaf meeshaa dubartii jechuun ani meeshuma haadhatti jaalladhu waan harmeetii jaalladhuuf baay'een dubartiidhaaf kabajaa qaba. Baay'een dubartiif kabajaa qaba akka kiyyaatti jechuudha. Ilmi namaa gurbaan sanis dogongoree godhuu qaba. Itti jechuun haa jechaa jiran obboleettii keenyaafis amma dhuftee carraa kana gaggabaabsaatuma inshaallah. Okay okay. Ani wani inni jiru dubartii gallakkisuu jechuun ni wallaalee malee haadha isaa gallakkisee ilmoo isaa gallakkisee obboleettii isaa gallakkise nama biraatii miti. Saba isaa xiqqeesse, karaa xiqqeessuuttis amantaa isaa xiqqeesse. Karaa kaaniittis haadha harmee isaati. Waanuma harmee keessaa inni beesan. Saniif waan yoo danda'e gadi ba'ee arrabsu malee waan akkasii san olii gad wanta jechuu hin qabnu kanaan dhaamuu barbaada. Ati kanaafi waan kana dhaabsisuuf wanta jechuuf wal haasattaru jechuuf wanta jettee nama waa balleesse hallayyaa keessatti hallayyaa kufe dhagaan hin dha'ooni keessaa baasaniitillee lolanii malee achuma keessa dhagaan hin dha'ooni kanumaan ibsu barbaadeetti galatu. Baarakallah Rabbi siraa jaalatu bale amma beektaa dubbiin gartee maali aniin kun yoo jee gaafadhe maali dogoggorri kan koo maali badiin too ani nama sirreessuudhaaf dhufee gartee yaani viidiyoo maxxansine ani viidiyoon sirrii miti hin jenne waan shooppii ta'a dhugaa taatu kijibaa taatu dhiisaa if biraa haasaa haqaa waan kana dhiisaa obboleeyyan kiyya walitti hin oofinaa zambiidhaa boruus rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa nama gaafate jechuu malee achi keessa yoon dubbadhe dogoggora dubbadhe dhiifama jenne waan gartee ani safuun qaba waan akkanaa kanan godhu waan akkanaa kanan deeggaru waanummaan gartee namni namaas hin beekne duuti nama hin beekne tolti jedhanii nama ati beektu faa yoo dhufee sirraa si aarsaa qiqatan ani nan tuqinaa jechuu miti tuqa ani kun ilma namaatiin gartee maal irratti na tuqxan maali badiin kan koo Xiqqoo dhiifama mee. Yaadu inshallah abshir. Commenti bareedaa tokko arge asitti. Ayyee ayyee rabbi nu asattaru. Rabbi nu asattaru. Maaltu nutti fakkaate? Erga silaatiin deema beektu. Qabaa ture. Abu Muwaazin ka arrabsineef jaallanneeti jedha. Dheeressee ka ta'e beektaa danuu irraan katabanne amma ta'e na jala kutee inni kaan. Abu Maal jaalala keessa adurreen ilmoo ofii nyaatte jedhanii ayyee akkasuma jenna. Jaallanneeti arrabsine kan nuti arrabsineef jaallanneeti Abu Muwaaz kana bakka gaariitti beennaa bakka nama gaariitti beennaa kana waan akkanaati kan hojjetee beekamu qaama biraati. Yookaan namoota waan kana irraa shaggalatu yookiin itti hojii taasifatee hojjetatu jira. Abu Muwaaziin maaltu kana hanga malee jibbaa miti. Yoo arrabsines kana nuu sabaruu qabaa jedha. Maal jettamee ati gaafii kana asumatti gabaabsinu deebisi. Arraame sabbar bar akkuma laayifii seennutu sabbara guyyaa irraa tan takka sabri abshira abshira sabri waa takka gartee yoo waan siin hin malle siifi waan hin taane suuraa qullaa wal bira si kaayan maaltu waliif fide suuraa bineensotaa fi suuraati arraba kan fidanii na dhibee beekta an akkumaan jedhetti biyyaaf hin jiraadha amantiif sabaaf hin jiraadha. Waan jarri jedhaa adda baafadhu gaa. Si jaallannaaf si arrabsinee bakka hin taane dhaabachuu kee hin barbaannu si arrabsinee kana nurraa fudhachuu qabda siin jechuudha cuunfaan isaa. San hin fudhanna hin fudhannaa bara ilma namaa wal sirreessa. Jechuun komentiin akkanaas yoo tokko tokko bareedaa beektaa maaliif isa warra sammuu olomeessu. Haatiin oolmoo osoo jaalattu tumti jedhanii obboleettii teenyamee gartee ibsituunis dhuftee waan nu ibsitu irraa laalla inshaallah mee. Hayyee salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isin hundinuu galatoomaadha. Asirratti naaf yeroo keessaniifis haasoo isin haasawaa jirtanis ammaan tanaan dhaggeeffadhe. Akka nama tokkootitti an Abu Muwaaz galatoonfachuun barbaada. Maaliif hawaasni keenya kun warri sooshaal miidiyaa kun seeran qabu, daangaan qabu, miidiyaa kana hanga fayyadamuu fi bakka itti irraa hanga itti irraa dhaabbatu hin beeku akkanuma yaaduma isa fakkaate poosti godhee hawaasa walii buusuudha. Ammoo Abu Muwaaz osoo nun tuffatiin gabbu'ee jechuudha. Ijoollee walii buutu hunda walitti araarsee rakkoon isaan jidduun jirtu. Nama guddaanis sodaannaa nama guddaan gizee dhufee nu jidduu dubbate ijoolleelleen harkan darbitu walitti araarsuu ture. Nama biyyaaf jiraatu nama sabaaf jiraatu jechuun akkasi. Daftoorrinis yoo uummata isaa keessa gabbu'ee uummata isaa hin wallaanin daftoora ta'uu hin danda'u. Barsiisaanis akkasumas ustaazonninis sheekootinis jechuudha. Uummata isaanii jaahil wallaalaa keessa gabbu'anii waan ifii baratanirraa waan ifii beekanirraa yoo uummata hin barsiisin uummata wallaalaa akkasii uummata gowwaa akkasiititti gad deebitee qixxaataa jechuun hin ta'u saba keetii irraa dhalattee ati wanti baratteef isaan kana barsiisuuf waan ta'eef hedduu guddaan si galatoonfachuu barbaade hojiin amma amma dura ati hojjechaa turtee nuti ijoollee wallaaltota gorsa adda addaa nu keessa gabuutee nutti himuu turte. Kanaafuu guddaan si galatoonfachuu barbaada ammallee if duuban deebi'inii ijoollee teenya humaan beeknee fi warra wal dhabees ganallee akka waliif fayyiftu abdiin sirraa qaba galatoomiin siin jaa. Itti aansuudhaan. Tole. Yaa itti aansuudhaan amantii fi siyaasaa waliin naquu hin qabnu asirratti amma ijoolleen amantii fi siyaasaa warra addan beeynee jira. Nuti amantiin teenya akkitti nu ajajjutti ilma namaa tahee hashirri irratti xaxamu dhaabbadhuu fi saba fedharraa dhalatu ilma namaa tahee jechuudha. Aybii wayii yoo jiraattellee rabbiin keenya wal sattaraa jaa dirree wal hin baasinaadha. Kanaafuu ati satrii nama godhuudhaaf dubbatte malee dhaaba tokko bakka buuteeti miti. Ammas namni waa balleesse san dhaaba tokko bakka bu'eeti miti yookaan ganda samaatii isaatu bakka hin bu'u. Mataa isaa qofa bakka bu'u. Ganda fedherraa tahee amantii fedherraa tahee namni tokko gizee yoo salphate sattaraa nama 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 sattaree rabbiin nanni sattaraa waan jeef sattarte ati. Waanuma hundaa'u waanuma kheyrii yaaddee jechuu barbaadeeti. Ammallee galatoomii ijoolleen teenya ta siyaasaa fi amantaa waliin neeyxan addaan baafadha. Siyaasaa fi amantiin tokko miti. Waan KFO deeggaruuf san jee, waan ABO deeggaruuf san jee, waan bilisiginnaa deeggaruuf san abaluu deeggaraa miti. Akkuma ilma namaatitti baala walirra cabsii waan satrii jechuudha. Satrii tana walirratti jechuudha. Walirraa hin fuudhinaadha. Wal sattaraadha. Waanuma kaleessa amantiin teenya nuuf dabarsite akka anan beekutti. Galatoomiin sin ja'a. Ati immoo if duuban deebiin. Abshir abshir. Galatoom ibsitu waa hedduu nu ibsite ibsitu Muhammad. Rabbi sirraa jaalatu. Atis jiruu bareedduu tan jiraattu addunyaa fi akhiras haa godhu. Yaani haasawni silaahuu hin dhumu. Waan Ammas haasawama jiru tan gana. hin dhumu. Ammas shamarran keenyaaf waan hin dhaamuu jira. Akkasuma ijoollee sooshaal miidiyaa fayyadamtu dhiiraaf dhalaa ilmaan Oromoo hundaafuu jechuudha. Yaa saba keenya nuti waa hedduu harkaa nu qaba. Nuti saba akkasitti xaxawwaree waan dadarree tana jala yaa'uu gahee miti. Nuti ajjeefamaa sabni keenya halkanii guyyaa booyaa jirra. Hidhamaa ajjeefamaa jirra. Osoo sabni keenya kanaan dararfamaa jiru nuti ajandaa xixiqqaa akkanaa kana fudhannee yeroo keenya gubuu hin qabnu. Hamma ajandaa xixiqqaa akkanaa kana poostii goonee jechuudha uummata waliin buusnu deemnee waan saba keenyaaf gaarii tokko sa'aatii takka hojjennee uummata keenya rakkataa warra rasaasni diinaan qaama keessatti haffee ittiin dhukkubsachuu jiru kana haa gargaarru. Bu'aa waan nuuf hin qabne waan gurratti illee dhageettii hin tolle jala yaanee ajandaa godhannee yeroo keenya gubnee irraa dubbachuu hin qabnu. Akkasumas ijoolleen teenya warri tiiktook dalagan habashaanin ijoollee teenya ta akka garagaraatitti jechuun osoo itti yaadin faa seentee akkuma garagaraa daaraa dibattee waan tiiktook irraa guuraniiti ijoollee gaallaadhaa janiichi deemanii maqaa nuun arrabsan kanaan irra barreessanii itti kolfu jiran. Yeroo shubbisnu hin jirru yaa shamarran Oromoo. Kana waan akkana akkanaa kanarraa illee if eeggadha. Hojii keessa waan biyyaa baataniif kaayyoo biyyaa baataniif beeka. Ammas warri janaajjanee sobaan isin waan hin taane isinirraa fuudhu jechuudha. Namuma kamuu kan itti heerumuu deemtullee taatu waan hin taane wajjin hin dalagin. Yoo ammoo si laallachuu fedhe gaafa bakka ati jirtu dhufee haa si laallatu. Wal laallachuu shari'aan hin dhorkine. Gaafa ammoo gaafa waan taan ammoo gaafa wal fuutan booda haa ta'u. Kanaafuu waan hin taane nama onlaayinii irra barattee wajjin gootee as deebitee uummata Oromollee maqaa arrabsitee amantaa keenyaas maqaa arrabsitee biyya keenyaas maqaa hin arrabsine. Kanaan isiniin jaa kaayyoo biyyaa baataniif biyyi keenya maalirra jirti? Anarraan tana mana arabaatillee taatu siree arabaa bareedduu irra rafu jira. Maatiin kiyya kaniin maatii kiyya dadhabduun biyyaa biraa beesan maalirra jiran? Yeroon biyyaa karaa dheeraa kana deemee maatii kiyya gatee biraa deemu san maal jeetiin bahijaa itti yaada. Maaliif namni tokko osoo hin jaalatin guyyaa takka namni jaalatee guyyaa takka maatii ofirraa ba'ee ala buluu jaalatu waan hin jirreef rakkoon nu baase nuti hundinuu. Siyaasaan nuti wanti uummata keenya gargaaruu dandeenyu hojjannee dinagdeen gargaaru malee nuti siyaasaan biyyaa yaane siyaasaa miti hojiin keenya hiyyummaa biyyaa nu yaase malee siyaasaa miti. Warri siyaasaa siyaasaa oofu nuti wanti godhuu dandeenyu uummata keenya waan qabnuun gargaaru. Murtii firra murteessii if muriitii dalagadhu biyya keetti gali. Kanaan isiniin jaa waan hin taane amma warri asirraa jechuudha ijoolleen dhiiraatis shamarran keenya akka malee gootan. Wallaahi rabbiin ilmoo teessan keessaan isiniif deebisa. Waan fokkottuu arra ati isirra raawwatte boru obboleettii teetirraan sii deebisa. Wanni tokko jechuudha akka irbuutitti nama seenti yeroo ati namarratti hamtuu hojjatte rabbiin illee hamtuu sirratti hojjataa jechuudha. Nama kana ati ol baaftee gabbaaftee wanni irraa hirriftu jirtu garuu ati fitti jechuudha waan biraa balaa biraa fiddaltee jirta maaliif waadaa diidde waan ta'eef. Kanaan isin ijaa galatoomaadha Abu Muwaas isin dheeradheen jira. Galatoomne yaada kannatee akkas obboleewwan teenyaaf hin kanname inshallah Xamiira eessa kuttee hin jirtanii miti inshallah mee silaahuu waa hunda gartee hin qoqqonnu jala fitti hin qoqqotan qoqqotaati osoo qoqqotu lukkuun ablee fi baaftee jedhanii namni kun hundinuu yoo qoqqonnu taate waa hundarraa qulqulluu miti diliirraa qulqulluu miti nama hamachuurraa waa hunda godhuuf ammoo tanuma namaa tan argee quba itti chilaata malee qubni yeroo tokko namatti qabdu sadii moo afurii si deebi'a beektaa mee saniif inshaallahu ta'ala waa hedduu ganama mudataa jiru kana keessatti gana waa hedduu baasaa adda addaa dhageenya akka gartee waanni kun akkaan waliigalatti ani faamu aqliin arku akka naannoon takkaati gartee gama naannoon takkaa narra dhuftee narra duultu gartee dhaabni tokko dhaaba yoo ta'u biltsiginnaa yoo xuyine biltsiginnaan kutaa Oromiyaa hunda keessa jirti naannoo Jimmaa keessa hin jirtu Harargee qofa keessa hin jirtu Arsii keessa bakka hunda jirti Kaafaawunis gartee sheeka amma waan takka tan na kofalchiisu sheeka biltsiginnaa sheeka Kaafaawu yeroo jedhan waan kun eessaa dhufe kitaaba akkami dheengadda dhufe asiin dura shoorar keessa siin jedhan yoo ati waa dubbattee san dhaaba gartee dhaaba tokkoffaa leessite Kaafaawu biltsiginna jedhan gaa kun hundinuu waanuma keessa jirru inshallah waan irraa haasoo hin beektan siyaasaas hin beeku waan amantii beeyna bakka hunda dhaabbatin jedhan yoo munkara arku niin dhaabbadha arraa boruus naan dhaabbadha namaan gorsaa sirraayis nin dhorkaa lubbuu tiyyarraayis nin dhorkaa akkanatti jiruu tana jiraanna mee inshallah gaa gama badii achi deebinaa Abu Mu'aaz waan gargartee hojjete kana keessatti akkana bakka akkanaa sirraa barbaannaa naan jettaniituma gartee khayrii walii yaannee deemna an viidiyoo san keessatti akkumaan isin haaso'etti waan ofii dhagee takka yoo jechuun gartee asii yoon gartee yoo dhugaa kan dubbannu taate maqaa namaatillee silaa naan moggaasa gartee yeroo garis waan obboleettii teenya hawwaa gartee wallaggaa irra deemu turteerree duula meeqa keessa dabaree gorsee viidiyoo meeqa kaasisnee nama akkas godhe cufa dubbisuu turre hedduu ijoollee jimmaati aboo ijoollee jimmaarra waa dalagamtee miti an nama yakka irra dalagame san waliin dhaabbadhee kan dalage sanis bira dhaabbadhee gorsee addaa gartee waan san karaa khayriititti oofuudha. Sooshaal miidiyaan haqiiqata namni waan takka irraa barachuutti hin jiru uummanni keenya wal arrabsu koomentii godhu viidiyoo malee barumsa asirraa namni argachuu jiru asirraa giraajuweet itti eebbifamaa jiru hin jiru. Gartee bakka biraati bakka itti baratan tuni magaalaa gartee shayxaana wal arrabsu wal xiqqeessu malee yaani tanaaf mee khayrii haa godhu walumaa galatti carraan keeti anaafis obboleewwan keenya kan nu daawwatus kan jimmaatis kan islaamaatis kan naannoo hundaatiifuu waan gartee dhaamtuufis dhaamii ergaa silaahuu gartee namni hundi hin sirraawa duriyyee dhiise kanaan joos hin jira waan san itti fufi maashaallaa joos ni jira araara dhiise kanaan joos ni jira paartii lamaan walitti hin fidin ka joos ni jira kan waliin nu fidi joos ni jira garaan qabadhuun dhabee ani lubbuu gartee daangaa hanqaan hin faalleessin shari'aa islaamaa irraa nan dhorgin naan godhe joora san fidu san kafarsiisutti hin jiru mee quraana kootu nu dubbisiin jedhan amantii islaamaati irraa mee maal beeksaan jedhan wal arrabsuun kun ni jira kana kana malee ani aboo namaa arrabsi kootu naan dhukkee irraa kaase itti mudi wayii takka adiin hin beeku gartee an abiyyuu kota arrabsaa takka hin jenneen haqiiqatan sani obboleeyyan kiyyaa an yoo nama tokkorraa kan dubbadhu taate namni san gartee bakka naannoo hin bu'u namarraa illee hin dubbanne haqiiqatan waan kana sirreessuufiin dhufee ani garam deemu jirtiin na dhibe subhaana yeroo garii maal jedhan soogiddi gartee yoo fageenya yoo soogiddi fageenya sirraa kan jiraatu ta'e sukkara see namni dhaqee yeroo nyaate beektaa soogiddatte ta'a hawaasa keenya kan akkas ta'u jiru irraa hin fagaadhee jira waan nan godhu kanaatu isaaf hin galinii fi gartee kana jedha yoo nan feene na jala hin dhufinii yoo nan feene na jalaa bahii Abu Mu'aaz egaa sin tuqu dhiifama inshallah. wajjin yaada keessan itoo addaan kutuu hin ta'in amma gaggabaabsineetuma baana hundi keenyaa'u. Ani akkuma sila jedhan gaafiidhaan hin seene warra ganama isinitti dallanaa ture irraa waan ta'eef. Gaafi intinii tokko kaaftanii turtanii amma gaafii waa'ee kaafaa PBB jettan sun maal jettan? Dhugaadhuma dubbachuudhaaf dhugaa dubbachuudhaaf isin sheeka kaafaa kana sirrii lamatti naa dhiisaa. Sheeka PPP lamatti naa dhiisaa. Sheeka jechuun maali? Kaafaa jechuun maali? Akka keessanitti. Sheeka kaafaa jedhan ibsisiin jedhan akkam gootanii ibsitan isin? San ka namaa jedhan sheekni kaafaa sheeka jechuun amantuma islaama tana hogganu Malee akkuma aktiivistii quuqamaa amantiiti gartee aktiivistii jechuun nama gartee siyaasaaf quuqamu sabaaf quuqamu nutis amantiif quuqama sheeyinni gartee malee waan sheeka kaafaa'u jedhamu kun dhaaba akkamiin nama sanii kannan dhaaba kaafaa'u nan dhalchine abbaa kiyyaa miti biltsiginnaan nan dhalchine Jamaal Muhammad jedhani maaliif achi na galchanii sheeka kaafaa'u jedhan jechuudha kaafaa'u nama dhalchitu. Akkam gocha jechuun maal maalitti ilaalta amma fakkeenyaaf nama sheeka kaafaa'u jedhu siin tokko jedhu anaan immoo sheeka utuu sheeka ta'e sheeka sheeka biltsiginnaa naan jedhu. Sheekni biltsiginnaas hin dhageenye hin jiru sheekni biltsiginnaas hin jiru sheekni kaafaa'us hin jiru warra akkana maal jettamee abbaan sheeka kaafaa'utu hin jedhu. Kaafaa qos jedhu kan dhaaba biltsiginnaa gartee waan san jaalatu waan isaaf ta'e waan yaada isaa kan deeggaruu fi ati faallaa isaa waan deemtuuf gartee san sirra maxxansa malee innillee waa namallee kafarsiiftu jibbaa gartee dhaaba kiyyamaan deeggariinidha tun. An dhaaba deeggaruutu hin jiru. Ani dhaaba yoom guyya tokko kaafaa dhufi hin jedhe. Guyya tokko yoom hin biltsiginnaa dhufi jedhee viidiyoo kiyyamee haa fidani. Bareeda. Akka dhuunfaatti Ustaaz Abu Muwaaz amma dubbiin kun uummata keenya irraa arga ka'e akka dhuunfaatti dhuunfaadhumaan uummata Jimmaarraa rakkina maalii qabdaa siin jedhe mucaan Maammush Laaf nama jedhamu. Allahu Akbar. Maal qabda rakkina maalii qabdaa dhuunfaatti siin jedhe. Dhuunfaatti Jimmaa. Barreeffadheen qaba anis gaafii kana. Takkaan isiin jirtu waan irraa qabu hin jirtu inni mana rakkinaan irraa qaba jedhee Jimma yoon jedhee yoon an sagantaa Jimmaa irraa kanaa haasa'u taate kaleessa na gaafachuu danda'a. Malee innaas inni guyyaa fuudhaa jaan waanuma fuudhaa haasa'anii guyyaa janaazaa waa'ee janaazaati innaas hin qabu takka isii irraa hin qabu yoo gartee warra sooshaal miidiyaa ijoollee Jimmaatirraa gartee yoo jettee mata duree godhadhe ijoollee Jimmaa hedduun sii lakkaawa gartee faallaa amantii deemu jiru Arsiitis akkasumatti lakkaawa Jimmaas Harargees Shawa hunda warra faallaa amantii deemu hedduun lakkaawa malee siyaasaa teessan oofadhaa amantiinis akkaata qabdi irraa haasawa tan qullaa deemtu rifeensa banaa deemtu maqaa islaama takka islaamummaa tan nu dhiisii ani kaafira jee hafarsi amantii tana udkhuluu fi silmi gartee nabi Ibraahimuun aslim qaala aslamtu li rabbil aalamiin aslam yoo qullaa deemtu yoo quraana asnuma qaraatu yoo kofoo kaayyattu yoo nama asnuma arrabsu tana gartee raasaan an loqodaanii murteessaa bakka Jimmaallee buutu obboleettii teenya dhiisiin jedhaan gartee malee sanillee hin arrabsu sanillee hin tuqu bifa itti nama gorsanii jira beektaa. Galatoom ulfaadha. Gaafii tokko anis gaafadhe barreeffadheetiin hin qaba. Waggaa hedduu feesbuuk irratti si beenna. Dhama'uudhuma jirta. Waan hojjettu kana takkaa gaabbitee beektaa? Maaliif gaafiin kana si'a 5 si'a 6 nama akkaase kanaafan barreesse. Waan hojjettutti gaabbitee beektaa? Waan jedhe takka takkaatu hin gabbine yoo dogoggortee naan jedhan yeroo san gartee irraa ayyee dhiifamaan jedhan malee ittiin gabbu waan hin godhu jiru kanaaniif meeqa karaa eenyuuti waman ahsanu qawlan mimman da'aa ila Allaahi wa amila saalihan waqa eenyuutu irra caala gama jechaati gama hojii gama gochaatitti waan hojjetu gara karaa nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gara rabbiitti nama yaamee jira gara rabbiitti nama siyaasa nama yaamutti hin jiru gartee naannoo takka nama yaamutti hin jiru gandummaa nama yaamutti hin jiru sirban nama yaamutti hin jiru ispoortiin nama yaamutti hin jiru sanitti abadan irratti hin qabu tanarratti hawwu jirra akka irratti duunu waan tanarratti namni gartee baay'een hin beeka waan hojjedhus amantiif akkaan godhus ammoo ati amantu yoo siyaasaa tuqees ati siyaasaa keessaa bee yoo amantii ayyee arra amantii tiyyaa ittiin ajaje yoon amantii dubbadde maaliif dhiisii tana keessaayis bee hinaan jaan nama tokko wassulhu khayr obboleeyyan tokko sulii godhuutu irra caalaa rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaafa Makkaa halkan Laylatul Qadrii silaa himuuf obboleeyyan wallolee jechaa gabbehee irraanfatee Laylatul Qadrii silaa obboleewwan lamaa jechaa gartee Madiinatti saniif nama walii araarsitus dhiisii siin jedhan yoo dhaba siyaasaa dubbatte dhiisii amantii tiyyaan irrachi haraam yoo jettees dhiisaa dhaqina maaliif baay'ee amantii himnaa nu dhiisaa isin hin xuynu nu dhiisaa yoo jettees hin dhiisan yeroo garii siyaasaan deemtee si xuyitti gartee yaani amantiin deemteeti nama tokko dhufti saniif gartee namni kun anumarraa haasawanii akka hin jenne obboleeyyan kiyya haqiiqatan an nama irratti gartee waan akkana oofu jirus naannoo tamiin hin beeka hin dubbadhu ijoollee akkanatti ooftanas ammoo namni kun nama waa beeku moo hin beekne je'eetiin madaaluun qaba gartee rabbiitu yoo namni tokko amantii irraa waa hin beekne jaahila faatihaa hin beekne tafsiila hin beekne attahiyyaata hin beekne wa idhaa khaaxabahumul jaahiluuna qaalu nama wallaalaa waliin hin mormin itti firraa dhiisii jala rabbiin hin tuqan abadan wallaalaa jechuun gartee nama sanirraa waa hin beekne nama nama arrabsu suuraa adda addaa godhaa jiru qaama saalaatiin walitti maxxansee kana waa hedduu oofaa jiran Mahammad Jaama Khadija Jaama waan baay'ee deemu jira ustaaz akkasirratti waan baay'ee nama qaanessu deemu asirratti ammas Abu Muwaaz waan hojjettu kana irratti waan dalagdu kana irratti beektaa akka waan dhiifama ga'an ani si gaafiidhuma si gaafadha waanuma qophaa'e tokko waanuma manni si gaafataa jiru eenyu si ajaja Eenyu si ajajnaan hojjetta? Ani rabbii jechuun gartee rabbi gartee yaamaa jedhe gartee karaa rabbii keessatti yaamsuma rabbiiti malee. Kana irratti eenyutu dudduuba kee jiraaf gadi baatee hojjetta yeroo hojjetu siin jedhan. Qur'aana rabbii adi jiruutiyya qul inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii lirraa waan nin jiraadhuuf salaanni kiyya hajjiin tiyya zakkaan kiyya hojiin an hojjedhu hundi lillaahi rabbii jechaadha rabbiitu na ajaje gartee karaa nabiyyootaati karaa irratti eenyurra caalaa rabbiin garte subhaana wa ta'ala wamaa arsalnaaka gartee rabbiin biyyoota erge toohida wal jaamu sani namni ajaju takka hin jiru dhaabni tokko kaafaan oduu hin jirtu biltsiginnaan hin jirtu amantii irratti dhaabni tokko hin jiru dhaabni hadiisaa fi qaala Allahu ta'ala qaala rasuulullah naannoon kutaan Oromiyaa kutaa kadha takka waan aalamni islaamaa itti jiru karaa itti wal yaamu tana malee waan takka ta jirtu hin jirtu insha Allahu ta'ala obboleeyyan kiyya calaw haa kofalu haa kofalu. Ulfaadha kolfu maaliif dabaladhu dabaladhu. Namni baay'een sheekni amantaa keessa seenuu hin qabu, sheekni siyaasaa keessa seenuu hin qabu, yaada jiru baay'ee haa. Amma durallee qalbii gisee gaafii si gaafatan. Kuni biyya Arabaa kana keessaas, biyya Islaamaa keessaas haa ta'e biyya biraa keessaas wanni akkanaa kun warri waan kana hojjetu hedduu jira olola akkanaa kana. Na dhagaya obboleeyyan kiyya. Shari'aa kamiitiitu amma fakkeenyaaf Abu Maaziyuu doktorati yookaan Raayyaan Abbaa Mancaa sabboonummaa isaati sheekummaa isaatiin yoo godina isaa bakka bu'ee paarlaamaa bakka bu'ee Oromiyaa bakka bu'ee imbaasiidhaaf yoo nu dhaqe Ustaad Raayyaan nuuf tolamu nu miidha. Kana laaluu qabna. Uummanni kana beekuu qaba. Shari'aan Islaama handaamu kan biyya tana hoogganuu qabu, kan gabrummaa keessaa illee uummata baasee mata dureedhaan loluu qabu, akka shari'aatti riyaalitii dhugaa walitti himuu qabu. Sheekootiidha dura. Sheekootiin gabrummaa kana kan hiddaan buqqaasuudha. Dura hiriiruu kan qabu, wareegama kafaluu kan qabu sheekootiin. Sheekootiin hin lolin kan jedhee jira. Jaarraan abbaa gadaa sheeka. Hoogganaa ture. Waaqa guutuu sheeka hoogganaa ture. Sheeka Alii Cirii Koreen hundi abbaan Jifaar abbaan Jifaar ulamaanis warri makkatti yaad sheeka nama diinaati abbaan Jifaar garuu biyya dirqama namni sheeka biyya bulchuu hin danda'u biyya siyaasaa jechuun godina ta'u aanaa ta'u nama keetiin hojjechuu jechuudha waan biraatii miti bakka buutee mootummaa san bakka buutee haqaan hojjechuudha. Ulamaatu irra hojjetamu haqa sheeka dhugaatii sana irra hojjetamu. Amma sheekotiin uummata haqaan faalla amma dimtsachiin sammaa jedhanii waggaa meeqa islaamni lolaa ture. Uummanni kaleessa wayyaanee hojii sheekotii san taate baalasilxaana ta'anii mootummaadhaaf hojjeta. Keenya garuu yoo gama sheekaa wanta jenne maaliif sheeka maaliif kana goota maal hankana hankana Bakka biyya Arabaatti olalli kun oofaman. Waan zaalimaas biran dabran sheekotiin dhugaa warri haqaaf dhaabbate. Paarlaamaas haa ta'u muummicha ministeeraallee haa ta'u sheekatti haameen nu godhu. Hayi godina bulchuu yoo ta'e uummanni filate dimokiraasii keessatti islaama kiristaanaa osoo hin jenne waaqeffataa osoo hin jenne sirna sanii yoo sirriitti kun hojjetu ta'e sheekni maaliif achirraa itti dhiibdan. Arrab Ahmadiin Jabal Ustaad Ahmadiin Jabal Ustaad Raayyaa Abbaa Mancaa akkuma Daaneel Kibrat achi keessa seenee paarlaamaa keessa dhaqee wanta jiru nutiifis bakka bu'anii nuufis hojjetanii misoomallee haqaan yoo nu hojjetan kanaa ol maaltu jira isaanirra lakki isaan mukuma jala ta'anii no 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 bayyanadha. Intaa'u biyya tana biyya guddisuudhaaf wanta jiruudhaaf uummanni sheekotiin duratti hirmaachuu qaba siyaasaadhaan haa ta'e sooshaaliidhaan haa ta'e waa ikoonomiidhaan haa ta'e itti hirmaachuu qaban waan sheekni keessa hin jirre kanaa hin jiru. Sheekni siyaasaan waan biraatii miti bara siyaasaa jechuun waan organaayiz ta'e tokko waan biraatii miti waan biratti hin eeggatina siyaasaan sheekni akkana nama keenya sheekni keenya yoo doktora ta'e sheekni keenya piroofeesara yoo ta'e sheekni keenya yoo digirii qabaate dirqama wanta kanatti hirmaachuu hin qabu bakka keenya bakka bu'ee hawaasaaf hojjechuu hin qabu. Sheekummaan qofa uummataaf hojjechuu qofa kana uummatu hubadha. Danda'umaani Sheekotiin teenya kan itti amanu tabarnoota addunyaattis akhiraa qabu. Ani yoo paarlaamaa naa dheeyte gaaniin kibratiin haa filatan isaan anis raayyaa filadheetiin paarlaamaa kaa'ee haqa kiyyaa fi guddinni kiyya guddisuu irratti naaf haa dubbatu. Nama amantaa hunda ija takkaan laalu nama haqa beeku nama akkasii filachuun poolitikaa keessarraa dhiibuun kana uummata yeroo hedduu si gaafachuudhaaf deebisuu barbaade. Kara qabsootis yoo ta'e bulchaa biyyaatirra abbaa jifaar sheekaamu ulamaadha. Hai hanqam tokko shanan kibeedha. Suudii turte jimma innaa jechuudha. Maaliif nama haqaa ture nama zaaliman turre lakki ati sheekaati abbaa jifaar ati sheekaati mootiin ta'in siyaasaa keessaa bahi namni jenni jira gaafa san keessatti namni sheekni kuni walii lama kan dhagee mootummaadhaaf dalaga jiru kan uummataaf hojjedhe jiru garaagarummaa qaba. Kan adda baasuu qabna malee sheekni waa beeku yookaan qeesiin yookaan namni abbootiin amantaan poolitikaa bakka bu'ee godina isaa bakka bu'ee aanaa isaa bakka bu'ee hin hojjetin yoo jettan eenyu si hojjeta zaalima achirra haachuu deemta. Kana ilaalcha dogongora kana irra deebi'anii biyya Arabaa keessattuu ulamaa wanti kana seenuu qabdu jaanii nama waa kafalameefi irratti olala waan akkana sheekootiin maarreedha sheekootiin akkasii kun aayidiloojii biyya gurguddatte keessatti illee olalatti oofamu. Maaliif namni waa barate namni sodaa rabbii qabu mootummaa zaalimaa dura waan dhaabbatu siyaasaa keessa seenuu hin qabuu jira. Waan biraatii miti kan sheeka sodaatan kan qeesiis sodaatan abbootii amantaa sodaatan waan biraatii miti. Zaalima namni dhugaadha nama warra kaan hin baanu warra mootummaadhaaf bakka ta'ee hojjetu osoo hin taane warra hawaasa isaatiif sodaa rabbii qabu haadha dubbata zaalimummaa waan hin fudhanne yoo bakka san dhaqees paarlaamaa dhaqees mootummaa kana mormu abbootiin amantaa warra keessatti uummata biratti jaalatama barnoota qabu wanta qabu karaa aayidiloojii biraa jijjiiranii uummata kana siyaasaa fi siyaasaa fi amantaan qofa akka siyaasaa sanitti dandeettii qabuun hawaasa isaa gargaara jechuudha. Siyaasaa jechuun hawaasa tajaajilu waan biraatiin miti. Kanaan jiru barbaada. Waan bareedu bas laa'u nama dhiisa naman xuyine obboleeyyan kiyya sanuma inshaallah tadhaaba siyaasaatii fi taanis ta dhuunfaati anta tiyyaa bira kutaa amma sira mi'a goobus deeqaa takka takka kan isin kanna inshaallahu ta'ala waan uummanni keenya hin faamin gariin haasaa'u jiru abuu muwaas biraan viidiyoon hageeyaa jiru antanaan na dhibee takka jedhi isinitti gabaa gurra isin calawu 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 gurra calawu jaansan gartee akka hangaasaan dur jechuu ture gurra calawu gurra calawu gurra isinitti calawu dhaggeeffadha waan isin hima. Dubbi yaa hawaasa kiyya abuu muwaasiitu viidiyoo gartee zaaraan goote sirriidha isin hin jeemo viidiyoon hin jiru isin hin jeemo viidiyoo waa isin maali antanaan naa godhute ani viidiyoo gartee jiraatus jiraatu baatus ma'ees dakal maaltu isin naqee isii fi rabbii isii jidduudha kan maxxanse kanarratti maa dillee har'a dhufee waan jedhu nama maxxanse irratti maa hin dubbanne isiin if gadi lakkifne nama gartee duraan wal jaalate ta'uu kaan keessa deemee santu gad lakkise ani viidiyoon hin jiru akka viidiyoon abummaas halaal godhe ni jira shar kunoo akka fedhe hin jira akka ammallee gad lakkisu jiru san kutte qaama saalaa ammallee ifirraa hin qabdaa dubarti dhiirtinis hin qabdaa rarraa afe gartee yoo laalu feete feetuma laali deemi ammaa maa seeni atiis akkasuma deemi ilaali kana maa dhiisaa hin jedheeni ture gartee haqiiqatan ani ummata maraatee deemu ani viidiyoo eesh hin laalu hin dhagarree hin illee laalle jiraatus jiraatu baatus kan jira jirus jiraate hayyee maal itti goote hin nyaatta maal itti godhu deemta sadaqa kan natta moo birri itti gurgurata haqiiqatan nuti asirraa illee waa takka hin barbaannu warri akkana waa uwwisu yuutuubii fi kaan itti uwwifachuuf haqiiqatan nuti gartee haqiiqatan wallahi waa hunda naasaawanii hunda nyaataniif hunda dubbatanii hunda nyaataniif booyilii hammaamaan keessa jiran garii garatti hambifatta haasawas qaqqabachaatuma deemu obboleeyyan gandummatti hin oofinaa takki tanaan isin dhaama gaafa siyaasaatis gandummatti hin oofina gaafa amantiis gandummatti hin oofina gaafa waasirra isin jennu gandatti hin oofina aboo ani tiyyaan rabbiin isin hin qabini gartee guyyaa qiyaamaa kheyrii teessan isinirraa fuudhee gama kiyyaa isin deebisini suuraa asirra jirtu ofirraa haqa ka viidiyoo waliin maxxansitan kaan viidiyoo jiruun waliin maxxansee waan hin taane ooftan rabbi subhaanahu wa ta'ala sodaadha Yoo islaama taatan, nama islaama ta'e, ani maqaamati, yoo islaama taate, al islaamu al istislaamu, if kannuudha rabbitti. San yoo taatan, dhiirtinis dubartiinis asuma jalattuu komantii teessanuu geesse isinuma dhiisna. Guyyaa dhufaa jira, gartee yooma tashhadu, gartee guyyaa ragaa baatu, komentiin tunis waan ati haasoftes ragaa baatu dhufa. Obboleeyyan kiyya, an waa takka isinin jiru jara kanaas har'a viidiyoo taboruutiin dhufa. Ammaas taarraa tanaas fadhu bifa addaatiin laalaniiti, gartee biltsiginnaadha fadhu, kaafaa'oodha foru, maarreedha foru, nyaanyaadha foru, nyaanyaadha foru, jinni maqaa itti baasanii gabbaasan. Saniifis karaa hin kennina, karaa hin banina. Qabsoo keessa jira. Amantiin waa oofu jiru saa oofu, kan siyaasaa oofu jiru saa oofu, bifa waliin arrabsine, bifa waliin xiqqeessine. Obboleeyyan kiyya, tanumaan isin dhaammada. Dubartiinis suuraa teessan kaayyadha. Yoo suuraa feetan daawwituma keessa iflaalaa deebi'a. Gartee Snapchatii fi jinniin gootee hin erginiif, si jaalateef qilleensa irratti hin ergin. Gartee waanni samaa gadii sirriin hin jirtu. Samii tana jalatti waanni ati haasofte rabbii biratti sirrii malee sirrii namni sii qabu hin jiru. Gartee namni zamana gartee haadha ofiitu amanuu dide keessa jirra. Ati nama tokko qilleensarra kan beene fuuteetuma gartee bifa adda addaatiin ergitee akkana akka waliin saaxillee antanumaan isin dhaama. Ani waan inni godhin jirtu, naannoo Jimmaa hin xuyne, viidiyoo jira jedhan, viidiyoo sappoortii deeggaree wanta hin jenne. Yaa akhi, akkamitti fassartanii? Afaan Oromoo kamiin isin, afaan Oromoo Harariin isin hime, Jimma fassaradha, Arsi fassaradha, Boorana fassaradha. Gaakus tafsiiran barbaachisu afaan Oromoo haasa'u jirraa yoo isinii galte. Tana awwal daqiiqaa takkaan seekanna, insha Allahu ta'ala, waan kana. Ulfaadho Abu Muaz, jalqaba irratti. Viidiyoo deeggaruutti jiru, viidiyoo akka nama deeggaruu viidiyoon jirtuu akka jechuu jiru haa jiraatu haa hin jiraatin, maali maal naa godhan? Gallakkiste qaama saalaa hin qabdatis, innis qaama saalaa hin qaba. Maali asirratti waan wal saaxiluun eesh? Waan tokkotu jira, Abu Muaz. An kan baay'ee gizee hunda gaafi natti ta'u maal isinitti fakkaata beektanii? Haa ta'u, sadarkuma kana geenya wal komachuu dhumti keenya iyyuu, alhamdulillahi rabbil alamin, xiqqoo waan jedhu dur boolloo keessa turre. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi dha. Hundi keessan iyyuu dur sagaluma waliyyuu hin beeknu. Waluma geenya wal arrabsuun waan gaarii bar. Mumkin fuuldura kanatti wanti gaariin dhufuun mala ta'a. Wal arrabsuun kun, qaama namaa gadhiisuun kun, qaama jalaa wal jalaa hatanii, hadda intala tokko gowwoomsanii bor gadhiisuun, hadda intala kana akkas jedhanii Facebook si harkaa fudhanii godhuuni saba keenya qofaa miti. Biyya afaan tokko dubbatuu fi amantaa tokko hordofuu fi aadaa tokko hordofu gidduuttuu ni deema. Biyya guddaa akka Saawud Arabiyaa kanatti, fakkeenyaaf, amma ani afaan Arabaa sirriitti hin beekan, barreessa san dubbisa. Utumma gara waan akka Snapchatii, Twitter kana fayyadamu, jarri gara caalu TikTok kana fayyadamu. Utuu galtanii argitanii, uummanni keenya baroo jira, alhamdulillah, akka jarri keessa jiran jechuudha. Intini jarri keessa jiran waanuma jarri walitti hojjetaa oolan. Kuni dinqii nuuf hin ta'in. Ajaa'ibas nuuf hin ta'in. Sigalee waanuma dinqii wayiitis miti. Maa amma isin bira namni qullaa deemu jiru, dhalaa meeqa jirti, dubartoota qullaa meeqa kan qullaa deemtu argaa oolan jirtan isin biratti. Isuma bar waa tokko hin jiru bar. Utuu kana ofirraa fuudhee bar qaama kootti hin ba'a. Tun shuraaba kana ofirraa kaase. Hundi keessan utuu uffata ofirraa kaasanii hedduma kaleessaa sanatti ba'a. Akkasumatti hima, hedduma kaleessa mul'ate diraamaa ta'a kanatti. Waan ajaa'ibaatis miti. Isinii galee, waan ajaa'ibaatis miti. Garuu namni maraatu miti. Yookiin jinniin inni afirii jedhamu dhufee uffata namatti dhuffisu gaa. Yookiin immoo ati bicuu miti, affaasaa sitti nuffiftu ati kan kee. Galee kan uffachuu qabu abbaadha. Akkasumatti Abu Muwaaz, abbaatu uffachuu qaba. Isa kana irratti gaa jalqabatti, yaa obboleewwan kiyya, yaa hordoftoota as jalaa jirtan, yaa nama gurra qabdanii, wanti jaalala jedhan takka hinuman jirtu, hin sobinaa, hinuman jirtu, na amanaa, hinuman jirtu jaalaluma wanti jedhan. Nama tokkotti suuraa kee hin argin, bakka biraa dhiisi, suuruma kee hin argin, hin barbaachisu. Yoo wanta akkasii si haajomsiise, siif rabbiin gidduutti dhumatu, bakka biraa geeffadhu. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam, namni badii hojjete ummata kiyyarraa hundi isaa irra dabarfatamaadha jedhan. Nama malee, nama maal ta'e malee, nama gadi bahee eda kanan dalage kanan jedhe, nama waan hojjete sanaan of dhaadatu malee jechuudha. Akkam akkamitti of dhaadataa jedhanii gaafannaan, eda aniin kun haadha sii intala tokko karaatti argadheen dhukkee godhee, akkas godhee, akkas godhee, akkas godhe. Aboo eda an akkasitti akkana godhee, akkana godhee, akkana godhee, akkana akkana godhe. Warra akkanaa malee kaanii hunda irra dabarfatamaadha badiin uummata kooti jedha Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Nuti gaa isa irra dabarfatamu see sana keessa jiraachuu barbaannamu. Warra hin dabarfatamin rasuulli lafa kaa'anii qoodanii lafa kaa'an sana keessa jiraachuu barbaannamu isa kamidha? Qaamni kamuu kan addunyaa kanarra jiru itti gaafatamaan qaama isaa jalqaba isa. Jalqaba isa. Takka namni isaa waliin jiru, namni isaa walitti itti gaafatamus hin jiru. Guddatee ol bahee isa ofitti uffachuu qaba, of dhoskachuu qaba, of kabajachuu qaba, of satarachuu qaba. Gaafa satarachuu dhiise immoo dhimma namaatii miti yoo dandeesse gorsachuu. Wanta ajaa'ibaa tokkos hin jiru abbummaa amma tuqaane rabbi sina kabajuutu uffata kana ofirraa baaftanii bara hedduma hidhaa sanatti bahama hedduma viidiyoon masa mul'ataa sanatti bahama. Waa biraa jiraama? Dinqii wayi hin jiru. Ajaa'ibni jiraama? Mee ajaa'ibni jira jedhaa? Hin jiru. Hin argine. Dinqii wayis hin jiru. Kanaafuu nuuf dinqii ta'uu danda'a garuu akka naafaa nu jidduu taasanu uff uff akka aadaa keenyaatti garuu sun miti sun miti akkas miti dhiifamuu qaba obboleeyyan kiyya yookiin amantaadhaan of takaaluu qabna. Ilmi namaa tokko waan tokko yoo hin takaalamin yoo waan tokko hin sodaatin yoo waan tokko ofirratti waan tokko hin sodaatin yoo yookiin seera yookiin aadaa biyyaati yookiin amantaadhaan hin takaalamin duuriyyee jedhama. Isinii galee takaalama jechuun yoo itti hidhatanidha hin deemin. Namni tokko aadaa Oromoon dubbadha jedhee waan Oromoon jibbu hunda isaa kan dalagu yoo ta'e yoo qullaa deemu Oromoon qullaa deemu hin dhageenye gaanu. Oromoon uffanni isaa dafa ga'a. Akka barbaade akka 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 inni uffatu waliin beekna. Islaama qullaa deemu hin argine egaa. Kiristaana qullaa deemu hin argine. Isinii galee kiristaanis qullaa hin deemu bara kiristinnaanis qullaa deeme hin ajaju. Kiristinnaan dhugaan duraa jechuudha dura saboota kanaan beeku malee. Isinii galee kanaafuu ammas immoo siyaasni tokko akka qullaa deemee hin jiru bara kun faashina duriyyootaati bara. Isinii galee waan ajaa qaamni kamuu hin fedhu. Xiiphii kee fudhus, biltsiginnaa kee fudhus, kaafaa'oo kee fudhus nama qullaa deemu hin jaallatan. Jarana jala sarareen isin itti hima. Oromoon ati jettu kunis hin fudhatan, hin kabajan, namninis bultiidhaaf hin barbaadu nama akkanaa. Sheekkanis hin jaallatan, qeesiinis hin jaallatu, sobaa miti. Amantaanis siyaasi waa tokko hin fedhu iyyaala yeroo sanaa waa yeroo sanaa malee. An kana jechuun isinii barbaada. Abbaan shaayee yeroon ta'a. Namatu natti yeroo natti dabarsu akka addaa kana fakkeenyaaf amma viidiyoo daqiiqaa tokko hin geenyeef taa'amee irratti gubnee dubbachuu jiran. Achi siin gadi baaftee balleessite abbaa balleessite balleessuu dhiifte dhimma keenyaa miti abubumaa qaamni sun qaama namaati qaama jinniiti miti. Isinii galee qaamni sun qaama namaati kan feesbuuk irra gadhiifamu. Qaama namaati jinni isa ta'u qaama jinniiti miti jinnii wal wal bahee akkas qaama gadhiise gadi hin deebine ilma namaati miti isumaa Oromoodha gurraattii akka keenyaati ilaala kunu. Isinii galee bar badiin tokko gaafa nu keessaa ol ce'u hunda keenya wal ga'a. Hunda keenya dakaa hararii ka'ee amma gaara lubbaa borga. Isinii galee isa kana uummanni keenya maal gochuu qaba silaa beektanii jalqaba of to'achuu barbaachisa. Yaabboo dhugaa rabbii yeroo tokko tokko wanti namaan uummata keenya gorsuutti illee nama rakkisu maal isinitti fakkaate beektu. Yoo ati kaatee jette inni kun kana ta'eera jedhama. Sana keessaa bahaa mi'a dira. Ani amma akka kiyyatti niman jaalladhu hin qaba, naman janajjanadhu hin qaba, naman haawsiifadhu hin qaba yoon ta'e bara waan akkasiitti hin ergu. Isii sana natti argitu sin fuudhu laan. Hin barbaadu laan. Si galee hin barbaadu. Ani akka dhuunfaa kiyyaatti. Ani miskiinni kun erga akkas ta'e famaa baalu kan nama gurguddaa immoo aadaa biyyaa immoo fakkeenyaaf amma Abu Muwaaz Jimmaan nama qullaa deemu ni fedha aadaan Jimmaa. Ni fedha? Hin fedhu. Arsiin ni fedha? Hin fedhu. Harargeen ni fedha? Hin fedhu. Itoophiyaan ni fedha? Hin fedhu. Habashaan nuti jennu suni aadaan jaraa qullaa deemuu qaba of keessaa? Hin qabu. Eenyuun malee iyyaalloo malee warra iyyaala beeku. Na gaarii hunduma jaallata. Maal isinitti fakkaate beektaa? As intala tokko janajjanaati. Qaama kee naa ergi, harma kee akkanatti naa ergi, maal kee akkanatti naa ergi jedhaatiiji. Biyya ammoo intala gaarii intala adaba qabdu naa barbaadi jedha bar abbaa faadha. Waan yeroo taate jechuudha. Kanaaf obbolaan keenya warri dubaraa, warri silaa qalbiin sin keessa jiru, warri silaa an namaaf han kallaqame nama kana addunyaa kana keessa kan ana caalu hin jiru. Kalas bootaa kan koo kana jiraadheetuma kontoraa tokko fidadhee deema jedhu jalqaba of to'achuu qaba. Isinii galee of to'achuu qaba waan ta'u gadhiisuu hin qabu. Ergammoo ta'e nuuf immoo ajandaa ta'uu hin qabu. Isuma natti jiru bara. Fakkeenyaaf ani dhiiraa qaama saalaa dhaalaaf dhiiraa dhalaaf dhiiraa baadhadhee dhalachuu hin danda'u. Tokkichuma natti jira. Dhiira ta'e dhaladhee khalaas inni natti jiru namni wallaala hin jiru. Ajaa'ibama wanta ajaa'ibaa tokko hin jiru baru. Dinqiis miti garuu satarachuu dirqama. Satarachuu dirqama. Satarachuutu irra baasee Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam gaafa barsiisaa dhaqu dur gaafa utuu Rasuuliin ergaminiin duratti yookaan immoo gaafa Rasuul Madiinatti godaanan ummanni kun wal keessa yaa'aa ture. Inni galee ummanni kun wal keessa yaa'aa ture kan qaama isaa hin haguuggatan kan deemu jira dhalaanis jechuudha. Dhalaan hundi islaamuma ta'e gaafuma islaama ta'uyyuu inni galee qullaan deemne beekadhu gaafa sana. San booda Rabbiin yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhi min jalaabiibihinna. Gaafa kun bu'u warri masgida keessa taa'ee dhaggeeffataaru gaafa sana gaafa aayaan sun bu'ee minbararraa qaraabu warri sahaabotarraa sahaabtittiirraa masgida keessa taa'ee minbariirraa dhaggeeffataaru sun ture maqarabaa mataarraa qabu maqarabaa jedhamtis karbii akkam bolettiin keenya maratteertu kan tarsaasaniiti yeroodhuma sanatti dhaggeeffadhu yeroodhuma sanatti tarsaasanii gariin fuularraan gad harkifatee gariin akkasirraan deeffatee sirreeffatee yeroo sanarraa jalqabe. Si galee dhaggeeffadhu akka akka aadaan kun sitti ga'e akka amantaan kun itti dhufe akka. Sana waan ta'eef nuti har'a innuu wallaalee wallaalee dhaggeeffadhu. Rasuulli Rabbii karaa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam karaa Rabbii qajeelaa qulqulluu bareedduu si kenna. Sheekni kamuu yoo dhufe hamma dubbate dubbatee hamma danda'e irraa dubbatee irraa barsiisee dadhabee dhiisee biraa deema. Bar inni gurguddaan hamma dubbate irraa dubbatee hamma fixe irraa fitatee irraa deema. Kana keessa dogoggorri hin jiruu miti la warra sheekaa keessa galee. Kana keessa wallaalumni hin jiruu miti. Kan nuti jedhaarru jalqaba utuu wanti kun hin uumamin dura eessa jalqabni waan kanaa burqaa wanta kanaa eessa burqaa wanta kanaa jalqaba warra qaama gadhiisu miti dhiirarraa ka'ee dhalaarraas ka'ee warra waan kanaati akkas miti hima akkas miti sheeka ta'es maal ta'es warruma jalqaba waa balleessu irraa jalqabdi wanti tokko kanaaf eddee sanarratti karoorfachuun nu waa barbaachisu kana booda irratti eddee sanarratti amma Abuu Muwaaz kaleessa intana kanas fidee dhiisee dubbatee inni kun bar adeemsa keessa jirama adeemsa nagaa buusuu keessa jirama fedhi waan fedhe dubbatu utuu wanti sun hin jirre Abuu Muwaaz gabbaatus gadi dhuftuu waan ramaa jabraa Ruma isiifis kanna inshallah nama isinirraa waan ni jenna silaa isii nama nama kana duubaayis yoon si duubaayis waan ati yoo magaalaa sirra duuluu jiraatte dhufee naan haasawa yoo waan kana haasaa isin kijibdaa isin dhuftee haa dubbatu takka inni dhufee haa dubbatu jedhan yeroo hunda nama jalaa hin baan abbaa fi ilmaa jedhan yeroo takka gartee akkuma ati nu himtetti harree yaa takka faradoo yaabbatanii deeman ganda keessa ganda ilma namaa kana komii jalaa hin baatu yeroo lafa deemanis abbaa fi ilmi samaalummanni fayyaa aqlii hin qabani harreen yaabbatanii jedhan yoo abbaa fi ilmi yaabbatan harree ajjeesuuf deemanii jedhan yoo abbaan yaabbate ilmoon abbaan akkana kun akkam jedha ilmoon yaabbachiisu yoo ilmoon yaabbatte ilmoon akkanaatu maali abbaa dullacha yaabbachiisu jedha jalaa hin baatu ilma namaa saniif warra sooshaal miidiyaa jalaa baana jennee hin yaadnu haqiiqatan rabbi subhaanahu wa ta'ala nurraa haa jaalatu sa'a takkaa fi cina haasoyne mee obboleettii teenyaaf ibsitu daqiiqaa takkatti atis waan si dhageemee fi hawaasa keenya waan akkanaa godhu kanaa fi feetu jiraatus wanti orijinaala ta'us jiraatus jiraachuu baatus eesh dakalani maaltu keessa naqe bu'aa naan qabdu ani gorsuu dhiisaa waan akkanaa kana firaa dhiisaa jechuu malee bu'aa takka hin qabu hin gurguradhu maallaqa ittiin argadhu dilii malee saniif inshallah dubartii akka teetiitiif mee waan dhaamtu namuu waa jaalata jaalalti nama hin qabne hin qabdu abbaa keenya Aadamirraa Nabi Muhammadi hundarraa dhufte namuu tartiiba deemuun dirqama isaati dhaamsa dhiiraa fi dubartootaaf dhaami Muniiriif daqiiqaa takka kanneetiin asumarra goolamne salaanii na biraayis ga'anii zuurii salaata inshallah. Ayyee galatoomaadha. Duraa dursee ati waan namni siin jajja'u ijoolleen numaan beekne siin jettutti naarii maaliif jennaan amma dhiyoo tana Alii Sufiyaan irrichi shirkiidha jee jedhaniiti gaafsan irra arrabsuu turanii. Dhugaa jee kuttee garuu jee kuttee namni tokko waan tokko yeroo waan kitaabni quraanni jedhu sii hime yoo siin taanes ni dhiiftaa yoo sii ta'e immoo ni fudhatta arrabni hin barbaachisu. Hanga har'aatitti koomantii isaa jala deemanii arrabsu jiranii jechuudha. Kanaafuu uummata jaahila akkanaa keessa waan dhalataniif nutti gadduu qabdanii nu gorsumaa fi nu barsiisuu qabdanii abdii kutachuu hin qabdu. Kun kanaan jaa garuu ijoollee teenya warreen waan akkasii dalagan saniif takkaffaa haadha maatii qabdanii maatii keessan kabajaa irraan fuudhinaa, lammaffaa mataa keessan irraa, sadaffaa biyya keessan naannoo itti dhalattan Oromummaarraa amantaa keessan irraa kabajaan fuudhinaadha. Nama ibsattaree rabbiilleen sattaraa rabbiilleen jaalataa yoo immoo fedhiin heerumaa isinii kaatees nama kabajaa qabu nama bareedaa laalladhaati itti heerumaa malee waan hin taane hin hojjetinaa, maqaa ifillee balleessitanii nullee hin balleessinaadhaan. Kanuma uummanni keenya wanni irra fuulleeffachuu qabu fuulduraaf osoo waan xixiqqoo akkanaa tana hin taane hooggantoonni keenya yookaan dura bu'oonni keenya qaqqaaliin mana hidhaatti nurraa daraffamaa jiranii fuulduraaf kanarra fuulleeffachuu qabna. Ajandaa keessan kanarra deeffadhaadhaan jaanii galatooma asirratti naaf feeruu keessanii fi ulfaadha. Baarakallah, nagiyatti jiraadhu, halkan gaarii siif haa taatu. Ibsituu Muhammad, galatoom inshallah. Jiruu bareeddu, biyyi Arabaa qilleensi oowwaa, namni oowwaa, maadaamiin oowwitu, waan numaan hin oowwine jirtu. Rabbi si haa tiisu, imaanarra jiraadhu, nagiyaan. Walumaan nagaa nutti haa ta'u. Sheekni keenya Sheekh Ustaaz Mustafaa illee ni jira. Gartee viidiyoo hedduu gallakkifamee warri asiin dura maan naasoo hin naan jiru. Namni kun eessa jira? Arra dhalate namni kun. Viidiyoo har'a kana qofaa gallakkifamee kanarraa haasoftaa jira. Ee, biltsiginna jibbitaa naan jedha, biltsiginna jibbitaa. Jibbeef hin kafaru, maaltu arrabaa fi waa wal saaxiluu fide duba. Ani viidiyoo miliyoona irraa hin haasawe. Deebii Feesbuuk yeroo dandeesse amata 10 achi deebii amata 5 6 laalii arra siif yoo kitaaba taate suuraa akkanaatiin siin jedha. Viidiyoo guyyaa hin yaadadhu. Sa'aan qamiitiin yaadadhu, eenyu haasawe namaan irraan saayuu qabu. Viidiyoo kana qofaa miti, obboleettii teenya tana qofarraa miti, dhiira kanarraa qofaa miti, nama hedduurraa hin haasawe qiqatan. San inshallah mee Muniiriifis nin kana Muniir deequma takka ta'etis obboleessa keenya ustaada irratti achi dabarsineeti xumurree agartee salaata rabbiitu caalaa. Namni keenya waa dagataa bar boodaas namni keenya waliin dagataa. Daguu kana heddummaata bani aadam akkasuma. Hanga wayyaa namni keenya wanni dasne yoo wanti na gammachiisu. Ammuma si qeeqaa boru ganama ammas fuudhee matarra si kaa'e. Abbuma as keenya jaa boru dhufee amma ganama. Si faarsee si gabbisee bareeda. Gisuma takka samii si dhawa, gisuma takka lafa si buusa. Waan akkanaa dhiisa. Nama faarsitanii suutuma nama faarsa. Nama buustanii suutuma nama buusa. Kannaan viidiyoo yeroo adda addaa irraa dubbachaa ture. Atillee yeroo dhiyoo tanallee maaliif akkana gootaan jettee ijoollee Kaayiroo invaayitii wanta yaamtee dubbisaa turte. Yeroo takka yoo keessaa takka yoo irrate maaliif takkichaa san hin dubbannee siin jaan. Ammas maaliif dubbattee siin jaan akkuma reefu jette. Takkichaa keessaa hammistee amma intala takka keessaa hammistee wanni komii godhan. Intala takkittii takka maaliif hin dubbannee jaanii komiin amma dillee as jala deemu. Warri komii takkittii san maaliif keessaa hammistee inni siin jaan. Yoo ammas dubbattee yoo maaliif wanta dubbattaa waan akkanaa gadi buutee siin jaan. Nama afaan jala hin baatu. Waan dogongora tokko balaa buutu namni dirqama qabda. Dirqama kee asuu hin taane, dirqama nuti si kan hin asuu hin taane, kun dirqama amantaa keessatti kan nama jallaa gizee agarte waan jallaa gizee agarte ilmii qabdurraa gadi buutee uummataa himuu qabda. Ani seera kanatti hin beeka. Seera dhokatee mana taa'u hin beeku waan. Seera Rasuulli sallallahu alaihi wasallam kana Yahudaan jiru kana Nasaaraan jiru gadi bu'ee ganda hunda dhaqee gaawaa kanaa ture. Kanii kan hin beeku. Malee hanqa sheekaa malee hanqa uummata hamtuu amma warra amma wanni amma uummanni ta'u jiru warra hamtuu dalagu warra hamtuu dubbatu. Ittiin himini duba nutti himta yoo nutti akka keenyaa kan nutti hin himne duba nutti himta. Hai kanaa beekuu qaba uummanni. Yoo barbaachisaa ta'e wanni san akkasii miti, dhugaa miti, kajiba, dhiifama gaafadhu jette, okay dhiifama dhume, haya okay dhume, okay viidiyoon san dhugaa jette, mini tamas jaamisa ma okay aboluu yoo jenne viidiyoon san maali maalirraa harkatan maalirraa harkatan. Nuti wanni barbaaduu feenu waan kheyrii kheyrii keessaa walii faayannu, hamtuu hamtuu tana keessaa dhiisnuudha. Hai amma fakkeenyaaf ani irra guddaa wanni na ajaa'ibu Amaara fudhadhu, Oromoo fudhadhu, Somaalee fudhadhu, Tigree fudhadhu, nama kutaadhaan namni wal yaamuun agarre waan dhugaan siyu. Badiin tokko dhuftu akkuma sabaatti yaamamu. Amaarri waan takka dalage Amaaruma jaa. Kuni Gondareedha, kuni Watta, kuni Minjaarii, kun Maarreen jaa. Guraagee yoo dhufe maqaa gosa Guraageetu nuti hin beeknu. Kutaa Guraageetu hin beeknu, nama muraasaaf beeku. Amma Chahaa jira. Chahaa inni dhagee hojjettee namni hin beeku caalaan muhurii jira. Na muhurii jira. Keenyumaatiitu Arsi Baale Hararuma siin jira. Nuti kan gandi biraa kan nu beeku Oromoo. Namni badii takka yoo dalage Oromoo Oromoo beeka. Amma uummatiin siyaame Guraagee keessa parsantiin tokko namni hin beeku. Guraagee Guraaguma beeku. Chahaa yoo jette Chahaa maali siin jira. Muhuur yoo jette namni muhuur maal siin jira. Inna muhuur jechuun maal siin jira. Mana 7 qaban isaanis akka kutaan Oromoo 11 qabdutti Guraageen kutaa 7 qabu. Kutaa 7tti sabaatibeetii kana namni wal yaamu hin jiru. Guraageen Guraageedha sooshaal miidiyaa irratti. Namni gandaan dhagaa wal yaamu hin jiru. Dubartiin Jimmaa xiqqaatte jechuun dubartiin Arsii xiqqaatte jechuudha. Arsii xiqqaatte jechuun kan Oromoo guutuu xiqqaatte jechuudha. Ijoo Jimma jechuun hangafa Oromooti barsa. Addumaan sin hima. Ilma hangafa Harargee ittiin daa'u Arsiin quxisuudhaa namni hangafa. Hangafa keenya Jimma. Akkamitti kuni karaa kuni akkasi ilmaan abbaa tokkoo taane walii yaamamna. Oromuma jenna. Nutumaa utuu lagaadhaan miimoorii keenya hin xiqqeessina, miimoorii keenya balleessa. Babal'isa. Hai. Waan hin taane keessaa balleessa. Ni jira akka waldaatti amma akka Harargeetti waan afooshaa fi waan wal gargaarsa kun ta'e. Yoo ni naa ol ta'e eenyutti dura dirmadha. Namni kaleessa cinaaksatti gidee waa ta'e. Namni miliyoonni 3 gidee buqqee. Walloo irraa dhufan. Wallagga irraa dhufan. Asoo Harargee keessatti sabni biraa jiru guyyaa takka nu gargaare kutaa Walloo ka'anii Kaaba irraa ka'anii Jimma irraa ka'anii Arsii irraa ka'anii Sikkoo Mandoo Shanan Gibee Mancaa Tuulamaa maali kana obboleeyyan nuti tokkodha. Yaada jooniin cinaaqsan xarafa jirudha. Meeshaa fe'anii ilmaan Shanan Gibee ilmaan Mancaa Tuulamaa ilmaan Sikkoo Mandoo kan alaa kan biyya keessa maaliif hanga daangaatti kan biraa dhaabbatan dhiiga isaatiin dhiiga isaa dhangala'u jira dhaaban. Kolkolleen feesbuukaa garuu gadi buutee waan xiqqoo takka kuni maarre kuni maarre hawaasni nu wajji jiru san guyyaa tokko ni lalamu nuuf hin kennu. Haacaalumaa rabbii nafsa isaa amaaruuti. Haacaaluu Shawaa dhufeeti cinaaksatti nu gargaaraa ture. Mayyuu mul'aqatti gargaaraa ture. Uummata daangarra buqqe. Deebiin guyyaa tokko nama kana dhiiga keessa jee kanni hin kennine. Kana adda baasuu qabna. Wallala dhuunfaa arrabaa fi ilkeen wal wal obboleeyyan hojii dhalatan wallaluu bira dhiisi wal ajjeesa. Garuu akka diinaatti wallaaluu hin qabnu. Wal arrabsina anis waggaa 5 wal arrabsina wal arrabsina. Garuu waan akka xiqqaataa kana dogongoraa miti jechuu keenyaa miti. Garuu akka sabaattis ni salphanna akka amantaa amantaa biraa dhaqee laalime wanta isaanii yoo ta'ee fi dhaggeeffatan yoo hin taane jalaa qaba. Namuma mee nama qeesii gara galchaa gartee godhu akkasii waliin haa jennu. Hai sheeka keenya yoo dandeenye laayivii seenne sheeka waan akkanaa sirraa hin tolu waan akkanaa kana nuuf hojjedhu waan akkana malee maaltu fide sheeka mee paastara fuula amantaa eksirraa kan agarre gadi bu'anii dubbatan waan hunda dubbatan isaanis sibkatii ni kennan bakka ganda hunda ganda keessa deemanii mana mana dhaqanii ulaasii loonii daawaa godhan mukaattis sooshaal miidiyaa dhiisi. Garuu hawaasni keenya kun maali? Sheeka keenya eegsii yoo dandeesse laayivii seeni yaadni inni dogongorisan yoo siif hin galin gaafadhu yoo hojjete mormiin qeeqi qeequu fi arrabsuun takkaa miti. Qeequun kopha arrabsuun kopha. Nama tokko qeequu jechuun nama si jaalatu si qeeqa feeti namni san. Ustaad waan akkanaa sirraan tolu sirraan bareedu waan akkanaa kana dhaabbadhu yookaan yoo danda'e keessaan yoo hojjete namaaf itti dhiyaatu yoo dadhabe dhufee waan hundaasee maaltu eegsii ustaad irra fide mee qeesii tokko nama garagalchee eegsii irra haayaa galtee Nama paastara tokko garagalchee waan fedhe haa dubbatu. Yoo si ta'e fudhadhu, yoo si taane dhiisi. Keenya qofa maal dhugaa walii himuu qabna. Si ta'a fudhadhu, si hin taane dhaabi. Ni mormitaa kootu live seeniiti invite godhi akka awwaluu fi kanatti waliin wal mormiiti waan gaafattu gaafii gaafadhu, bakka akkanaa sirra hin tolle, bakka akkanaa sirreessi gahee gaafadhu. Sammuu kan akkatti yaadnu ayilii nuu kanneen jira. Beeylada irraa waliin nuti itti fayyuu bar nuti beeyladumaa gad ta'u jira bar. Waan xiqqoo takka fuunee nama ati bakka guddatti argitu. Ati bakka sadarkaa guddaarratti argitu. Sheeka fuudhee garagalchu. Maarree wanta godha. Maarree dubbatte. Ay boruu arkaan islaamaan dubbatin jechuu deematani. Hay maarree bakkitti kun siin hin toltu. Mee bakki sheekni toltu nees. Walumaan hadiisni kan dhufee nu maali kuttee irra caalan daawwan maaliif dhufe? Warruma jajallanni kanaaf nu dhufeemi. Nabiyyi maaliif nutti ergama? Nama qaceelaa taane, nama wanta taane maaliif nutti ergama? Waan akkanaa akka finaa, waan akkasiin godhina, wanni kun haraami, wanni kun hin tolu, wanni akkanaa maaliifi quraanni wanti kun nutti dhufe? Lakkii bakki akkanaa gaarii irraa dubbadhu, bakka akkanaa dhaabbatini. Bakka daasiyyaa, bakka cidhaa, bakka fedhe suuqii Abu Dardaa kan seenaa Abu Dardaa hin jenne qabu. Bakkuma hunda gadi bu'ee dubbatu hanga Abu Dardaa. Hay. Namni maayyii sahaabota keessaa hafi isaami ilaa gaditti bakki kuni mana maarree hin jiru, bakka akkasii hin jiru, daawaan bakka qabdu dheedheetii bakka hundatti akhlaaqaan argimuu qabda. Bakka chance argatte hundatti waan unkaan badii ijaan dhiisi, daawaa'u bakka hunda, bakka si mijja'u, bakka chance argatte dhufatti dabarsuu qabda. Unkaan balaa buute kana, balaa kana fidee buute. Isiif tumsuudhaa miti. Yookaan kaan hin tumsu. Mee amma dubbii gaaraa kanarratti fakkeenyaaf dhimmadda dubbatte waa'ee wanta ijoollee kaayiroo fiddee waan akkanaa san viidiyoo kijibaatiin nama maqaan balleessinaa jettee fidde gaafa hawaasan, ani immoo fakkeenyaaf gaafa hawaasan namni dura seenee ana san boodaan baqalaa seenee irraa dubbate. Ani takka gaafa saddaaboo maqaa balleessan san maaliif intala dubartii takka, ani amma fakkeenyaaf dubartiin tokko nama tokkollee sirraa ajjeeste yoo wanni san si bira jiraate maal sii godha yoo dandeesse? Waan ani amma fakkeenyaaf Geetaachoo Asaffaa, intala Geetaachoo Asaffaa, yoo wanti sii fakkeenyaaf harka jiraate, nama keenya waggaa 27 fixee, ani kan hin kabaj saalli san saala haadha xiyyaati jeetiin kabaja malee, yoo hin dandeenye nama haadha xiyyaa ajjeesu ni ajjeesa malee waan akkasii san hin godhu nama kiyya. Haadha irratti qeessite wanna biraa gabaabatti. Saniif bakka kun isiin hin malu, bakka sanii isiin hin malu dhame. Kana ajandaa godhachuu qabnu sila. Har'a namni keenya biyya keessaa dhumaa jira. Har'a namni biyya keessaa dhiigni dhangala'aa jira. Kana yaa Rabbi biyya keenya nagee nuu godhi. Abbootii amantaatii fi abbootii siyaasaa kanallee walitti takka nuu godhi. Karaa du'aa illee yoo xiqqaa waan kanallee godhuu qabna. Har'a namni keenya biyyattiitti nam meeqaatti waraabesni gaara keessa nyaachuu jira. An ajandaa kanallee fiduu hin barbaadu. Garuu uummanni beekuu qaba. Ustaadni ilma namaati, bani aadami. Bani aadamni dogongora waan rabbiin tahin is ustaad abumaas dhiisi, sheeka dhiisi, ulamaa dhiisi, taabi'oota dhiisi, ambiyoonni nu dogongoranii jiran. Itti himi abumaas inboxiidhaan wanni kaleessan hojjette bakka akkana akkanaa kana nuuf hin taane, nuuf sirreessi. Yoo dandeesse badii guddaa buute gadi bahi dhiifama gaafadhu. Ani akka shari'aattis namni tokko 99% dalagee takkaadhaaf maaliif daaraa naqa? Waggaa 5, waggaa 6 gubbaa namaaf sagalee taatee nama gargaartee guyyaa xiqqee kanatti waan waggaa 5 daleeyde kun rabbi biratti illee jaalatamaa miti. Nu wal qusachuu qabna. Kalee gurbaan kun maal dalagaa? Arra bar namaa waggaa shimbatii dalagee arra guyyaa tokko wanta san ol kaasan akkasii ta'uu qabu. Ilma namaati gurbaan kun akka sheekni kun nu wajjin gaafa namni akkasii walitti bu'ee gaafa kutaadhaan walitti bu'ee gaafa namni dhuunfaa walitti bu'ee gaafa badiin dhufe nu wajjin gadi bu'ee xiqqaatee nu gorsaa jira. Arreeyolee dogongore ni gorfanna sheeka keenya. Sheekni sheekni jimma hin jiru, sheekni maarree hin jiru, sheekni sheekuma, sheekni kitaaba jala deema. Ulfaatu baay'ee galatoome. Sabni keenya ta'u. Sa'a salaataaf hin deeman inshallah. Maal teenye baay'ee akkasii sun dheeraa ta'eefis bu'aan qabu uummatuma waliin buusu malee waa takka agartee asirratti an hawaasa biyya hin xuyine waa takka hin xuyine uummanni karaa biraatiin kophii godhachuu karaa biraa fassarachaa jira akkuma isin jee viidiyoo kana guutuu dhaggeeffattan malee addaa ciccirtanii wanta jedhan kaan kan dabrees akkasumatti dhaggeeffadha xarafarraa waan namni si fidee fi waan hin taane keessaa hin guurina inshaallah taala rabbi nu haa qajeelchu namni viidiyoos gartee hin jirtuu fi ni jira jees hin jiru I don't know wanti gartee shooppii viidiyoo maarree footoshoppii jettanii olii of ta'an hin argine dhagahee waan deemaa jiru halkanii guyyaa jiraatus jiraachuu baatus bu'aan isaa maali? Galatoomaa baay'ee sin jaallanna Abu Mu'aaz. Dhumarratti wanti jechuu barbaadu jecha Muniir keessaa waan tokko natti dhagahame gaafii baay'een barreessuuf jira iyyuu nan kukkute waraqatti yeroo hin dheerateera guyyaa biraatti deebina. Waa'ee inni sheekaa nuti akkamitti sheeka eegsirra goona qaamni biraa bar amantaan biraas kan nu hordofus numa jira miti. Kan amantaa biraa baadhatiin hojiin biroo jira afaanuma keenya dubbata. Takka Phaaphaasirraa yookaan immoo nama biraarra nama eegsiin godhame hin argine jettu baay'ee natti dhaga'amte natti. Wantattii kana irra deebine guyyaa biraa wakiitti qophoofnee yookaan immoo nama nurra bal'isee hin deebine nama nurra bal'isee dubbatu waan akkana akkasin irratti qopheessan abdiin qaba. Bakka sana nu qabadha. La jechuun waa'ee sheekaa kanarratti nuti akkamitti sheekaa irratti eegsii keenya. Sheekaa akkam haa ta'u kan jedhu irratti yaada kana xiqqoo si yaadachiisuu barbaade ammaaf yeroonis nutti dheeratee ture. Akkas sa'aat deemee Ustaad Shamsuddin leen seenee inshallah Ustaad Shamsuddin sagantaa biraa waliin qabna ture. Inshallah te salaata zuurii booda yoo walitti deebine Ustaad Shamsuddin atis rabbi sirraa jaalatu baga dhufte. Waanuma hawaasa keenya viidiyoo waan hunda nagaan naa bulaa an akka kiyyattiif ishaayyoon saganne maasalaama. Salaanni geetii bakka anillee salaatni na dabree wii magriba. Assalaamu alaikum jedhi assalaamu alaikum jedhi yookaan dhaabbileen jedhu waan jechuun gartee waan ani hin deeggarin viidiyoo akkana maaree deeggaree viidiyoo qullaa deeggaree akkana jedhee anna sulhii obboleeyyan dhiisaa munkara dhiisaa irraa wal dhaabbadhaa maqaa waliin balleessu. Nageetti. Abshir abshir ayyee nageetti naa jiraadhu isarratti niin baha daqiiqaa takka keessatti lama sadi inshallah halkan gaarii siif haa ta'u. Sanii waan kanarratti haasa'aa ture in argita waan sooshaal miidiyaa deemu suuraa maxxansanii an waan gartee yaani waan kanarra haasha lillah waan fofokkottuun jaaladhu irraa wal dhorgu dur irraa eegallee wal dhorgaa jiru kana namni bifa addaatiin fassaratee jira maal argite dhageette moo isinoo waa irra deebinee isiniif naaree sooshaal miidiyaa irra jirtanii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. عصابة كيسا عصابة كيسا dhageenye illee garuu beektanii garaachatti seene isinirraan ture dhiifama mee maalirra jirtan maalirra jirtan mee baga rabbii wal nu garsiisillee inshallah. Waan sooshaal miidiyaa irra deemaa jiru takka sanii inshallah silaa godhanneetuma itti gad dhufna waanuma gartee ani nama afeeree yeroon afeeru kanarratti nama kana kan badii dalaguu irraa badii irraa qabu kan kheyrii hojjetu kheyrii wal gargaaru kan wal dhoogu maqaa obbolummaa islaamaa wal balleessu viidiyoo walii kan dhuunfaadhaan walii argamu wal saaxiluu kana dhiisaa jiraatus jiraachuu baatus waanni kun feekii ta'us kan dhugaa orijinaala ta'us wal dhiisaa bu'aan qabdu dubartiinis wal maxxansinaa dhiirtinis dhiisaa jedhee kana dubbadhe. Abu Mu'aaz gartee naannootti jijjiiranii gartuu jiran waan kun hin jiraate akkamitti bakka kana waan akkana argaa jiraate. Bismillaahi Rahmaan Rahiim. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin wa usalli wa usallimu ala al-mabuusi rahmatan lil aalamiin wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Hordoftoota peejii Ustaaz Abu Mu'aaz Jamaal. Kanaaf marti keessanuu baga nagaa jiraattan isin jechaa. Yaa obboleessa keenya Ustaaz Jamaal ilmi namni diinaa waan dhugaa fi dhara addaan baasu yoomuu gartee gufuun dhabu jecha. Yoomuu gufuun dhabu nutis gartee argaatumaan jirra wanni gartee ta gariin ta isin komannu gariin tolchitan jennee wanna ilma namaa irraa gartee xabi'aa ilma namaa irraa akkunumatti osoo ibtilaa'a hin ta'in osoo hin mokkoramin osoo gartanii faarfamanii gartee jaanatti seenuun hin jiru jechuudha. Dhugaa isinitti himate. Arrabsamiitumaan yoom takka fitnaan gartee sahaabaa qunnamee fi fitnaan gartee nabiyyii qunname takkaa yoom nu qunname. Aslan namni daa'waa godhu tokko gartanii gufuu isa mudatu kana uf duuba laalaa hin deemu jecha. Haga fedhan yoo waan fedhan isin godha. Waa keessa namaa rabbiin malee namni beeku tokko illee hin jiru. Dhugaa isinitti himate. Isin gartanii asin dura gaafa dubbii bara gartee mucaa Kadiir Martuu sanii Heydara Abdii Bilisummaatii fi Zaaraa ijoollee tanii fiddanii sulhii gootanii argina jira waan marayyuu. Jazaa namni waan takka gartee waan dalagu keessatti rabbiif malee ilma namaa kana wasluhu khayrun jedha rabbiin gartanii caalaan gartee ilma namaa kana walitti araarsuudha. Sulhima gootan tana bakka jirtu akkana fuutanii fuutanii ilmi namaa kun yoona affeertanii amma ijoollee lamaan baay'atan illee affeertanii jetta yaada yaada haasa. Tokko gartanii isii arrabsuu danda'a tokko ammoo gartee faarsuu danda'a. Kanaaf gartanii kun ilma namaa jalaa gartanii najaa hin bahan waan taateef Imaamu Shaafi'ii rahimahullah waan jedhee namni gartanii haasawa yookaan ammoo jecha namaa irraa gartee najaa hin baay'ee innuu majnuuna jedhe bara. Majnuuna jedhe. Nuti gartee bashara basharri gartee wal qeequun hin jiraa basharri wal arrabsuun hin jiraa basharri gartee akkas goota. Faaruu namarra barbaadina. Abadan jireenya keessan keessatti dalagaa dalaydan keessatti ilma namaa irraa galatan eegina jecha. Rabbiif taha waan taatan. Kana malee gartanii argaatumaan jirraa akka namni gartee haa ta'u homaa rakkoo hin qabu. Tana duubatti darba namni gartee sammuu bal'atu namni diin qabu fitnaa isa mudatu eega beekee jedhe duubatti darbee bira kutuu qaba jecha. Sahih. Sanii mee inshallah sagantaa teenyas godhanneetuma booda taatus yookaan borutti illee jijjiirrannu bareeda har'a sa'a lama haasofne gartee waan gartee irra caalaa gartee suli uummanni burjaajaa'ee waan biraatittis naas fudhatee naannottis galchee dhaaba siyaasaatti galchee tanarraa haasofne inshallah yeroo dheertu sa'a lama takriiban sa'a lama haasofne deeqaa kudhan irruyi booda irratti gaa dhuftanii isin kitaamuu miskunu godha. Biyyan keenya gartee kan amantii islaamaa hordofan kan biraatiifis kan gartee dhaaba siyaasaa adda addaa hordofuuf gartee kaan dhaabatti nama galchaa yoo ati dubbatte khayrii irraa haraam irraa shirkii irraa dubbatte dhaaba si galchaa mee kana dhaamsa dhaamiti anis salaata zuurii. Kana kana inshallah isinirraa bahaate anillee gartee ilmi namaa argaa jirra yaa kiyyoo namni ajandama godhatee kaan godhatee kaan godhatee homa haarawaan as ba'a jecha. Haga qiyaamaan dhaabbattutti ilmi namaa badii hin dhiisu ilmi namaa khayriillee facaasu hin dhiisu jecha. Kana beekuun ilmi namaa beekuun barbaachisaa jecha. Kanaaf ammoo gartanii namni riskiin teessan harka keessan harka rabbii jirti bultiin teessan illee harka rabbii jirti harka namaatirra hin jirtu jecha. Laakiin garuu namni miidiyaa kanarratti nama affeeru yoomuu gartanii hin dogongorallee yoomuu hin gartee hin tolchallee galata gartee namni illee isa qeequun hin jira jecha. Kanaaf gartanii waa mara keessattu illee isinillee rabbi haa eegu uummanni kennallee hubannoo teessan tana gartanii haa hubatu waan keessan kana jecha. Keessa namaa ka beeku rabbumaa ofiiyyuu gartee walii garagalee diin islaamaa keessa ba'aa jirra bara. Uummanni nama hordofu kun warrummaan taa'ee is ilaalu kun wanta akka diinii qabnutti fakkaata malee qaata gandumatti galee akka jiru. Qaata gandumatti galee bakka kalaas fakkeeffannaa fi uffannaa bichatti hafnee jecha. Kanaaf gartee gadi hubatee namni gartee diin kana hubachuu qabaa jajjabaachuu qabaa guyyaa biraa walitti deebinee inshallah sagantaa biraatiin haasoyna turee dhufuu kiyyaa fi dhiifama guddaa isinin jedhaati. Naa jajjabaadhaa isinin jedha rabbi isin bira haa jiraatu inshallah. Barakallah. Ustaad kiyya rabbi jecha wal jaalanna jazaakumullah khair jazaa rabbi isin irraa jaalatu jabaadha. Inshallah obboleeyyan kiyya waan irraa haasofne dhimma zaaraa viidiyoo jettanii kan gartee kun Abu Mu'aaz viidiyoon hin jiru jettee didee naan jettanis ani gartee jiraatus jiraachuu baatus dhiisaa nun laallatu eesh dakalakum isinin jee sawaaba ittiin argattan dilii malee maqaa wal balleessu wal xureessu namni obboleessa ofii takka obboleettii ofii takka sattare rabbiilleen isa sattara jedhee dubbadhe sanii inshallah taala naannootti hin galchinaa dhaabatti hin galchinaa dhuunfatti hin galchinaa isinin jee rabbi jecha wal jaalanna rabbi sodaadhaa bakkuma jirtanitu haythuma kuntum antanumaan isin dhaamadha nagayaa fi rahmanni nabiyyi keenya Muhammad salawaatu rabbi wasalaamu alayhi isaa fi warroota isaa hordofan kan dhiiraa fi dubartoota hundarratti ilaa yoomiiddiinitti nageenya irratti haa jiraatu ustaada kiyya Shamsuddin Ibrahim galatoomii warroottan asiin dura afeeree haasa'u turres hundi keessanuu kan dhiiraa dubartii galatooma wajazaakumullahu khayra jazaa halkan gaarii guyyaa gaarii ganama gaarii waaree gaarii isiniif haa taatu nagayaan jiraadha nagayaan fayyaan iimaanan jiraadha warra walitti deebiin haa godhu wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu waraabula. وعليكم السلام فاسألوا أهل الذكر إن